sun Waaqayyoo isa waan hundumaa gochuu danda'u jalqaba waan hundumaa isa ta'e jalqaba Waaqayyoon kadhanneetu eegalla. Gooftaa guddaa kan taate Waaqa jaalalaa anaaf namoota kana wajjin waan jirtuuf galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaan kee ol haa jedhu maqaan kee. Ati dhugumaan qulqulluu, ati dhugumaan Waaqa keenya, ati dhugumaan Abbaa keenya, ati dhugumaan Gooftaa keenya si galateeffannaa galanni guddaan siif haa ta'u. Haa ulfaatu maqaan kee. Ol haa jedhu maqaan kee. Ati dhugumaan qulqulluu Gooftaadha, Waaqa jaalalaati, leenca Yihudaati. Hamma dubbatte keessa jecha keetiif ati hin amanamne. Anaaf namoonni kun si galateeffannaa galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaan kee haa ulfaatu Yesuus. Yeroo kana waan nuu kennite, saatii kana waan nuu kennite, sin galateeffadha. Maqaa kee eebbisa. Galati guddaan maqaa keetiin haa ta'u. Maqaan kee Waaqa lafarratti ol haa jedhu. Namoota kana waan nuu kennite, miidiyaa hawaasaa kana waan nuu kenniteef, ati karaa hundumaa hojii keessa dinqiisa sana hin hojjetta. Karaan hundumtuu siif karaadha. Ati karaa miidiyaa hawaasaa kanas hojii keessa cimaa ibsa guddaa sana hojjechuu hin dandeessa. Ammallee hojiitti waan jirtuuf, ammallee nu barsiisutti waan jirtuuf, hafuura kee isa jiraataan waan nu wajjin turteef, waan nu wajjin jirtuuf ulfaatu ol haa jedhu maqaan kee leenca Yihudaa Yesuus. Galati Waaqa irratti lafa irratti siif haa ta'u. Ol haa jedhu maqaan kee. Kunoo ammoo yeroo hafe dabarsiisitti kennaa. Qo'annaa qo'achuuf jiru kana dabarsiisitti kennaa. Yeroo keenyaa fi waaqeffannaa keenyaa fi kana hunduma isa dabarsiisitti kennaa. Hafuurri kee inni jiraataan iddoo qabatee haa barsiisu. Nu haa qajeeshu. Datti nutti haa agarsiisu. Gooftaa kun miira foonii keenya namummaa keenya irraa kaafnee akka waliin dogongorsiifne dubbii kee akka hiikamuu qabutti dhiibnee gara biraatti akka hin hiikneef nu gargaari. Akka hubatamuu qabutti wal hubachiifnuuf nu gargaari. Akka wal qajeeshinuuf nu gargaari. Akka kallattii walitti agarsiisuu qabnutti akka kallattii walitti agarsiifnuuf nu gargaari. Yeroo nafi hafuura kee isa jiraataadhaan nuuf haa ta'u. Sagalee keessa jiraataadhaan nuuf haa ta'u. Keenya hafe kana hafuura keetiin waan nu to'atteef galati guddaan Waaqa irratti lafa irratti siif haa ta'u. Yeroo hafe kana hunduma isaa nuuf eebbisii. Jaallatte ilma kee Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jettee ameen. Kan si haa eebbisu eebbifama. Gooftaan si haa eebbisu misgaana eebbifamii har'a kallattumaan gara qo'annaa keenyatti deemna. Jidduudhaan kadhatee erga xumureedha kan inni rakkisaa yeroo itti fakkaate misgaana konneekshiniinsa eebbifama. Kaleessa Luqaas 13 ilaallee Luqaas 13 keessatti yaada garaa geeddirachuudha. Inni walumaa gala waa'eensaa yaada garaa geeddirachuudha. Sattummoo Waaqayyo yaada garaa geeddirachuudha fi yeroo akka nuuf kenne yeroo sanatti fayyadamuu akka qabnu yeroo sanatti fayyadamuu hin dandeenye yoo ta'e immoo guyyaa gaaf tokko nuti hundumtuu firdiidha fi akka dhaabbannuudha jennee sababii kanaatiif mootummaa Waaqayyoo mootummaa akka ija sanaaficaa raacitii irratti illee waan tokko haasofnee turre garuu raacitii irratti yaada garaagaraa lamatu ture. Haa ta'u garuu raacitiin kutaa kanatti mootummaa Waaqayyootti fakkeeffamee kan jirudha. Namoota muraasa wajjin duubatti hafnee waan tokko ilaallee turre. Hirba isaanii boqonnaa 13 too ilaallee jedhee ture. Boqonnaa 13 ilaaluu hin dandeenyu. Sa'aatii 2 qabna turre. Sa'aatii 2tti fayyadamneerra waan ta'eef. Kanaaf dhiifama siin jenna hirbasaa boqonnaa 13 kennaan qo'attee sirriitti kennaa irraa yaada dabalataa qabatte akkasuma dhuunfaadhaan yaada dabalataa wanti si gargaaru yoo jiraate na gaafadhu rakkoon qabu. Boqonnaa 13 duubatti hafneetu namoonni gaafii sa'aatii 2tu nu eeyyamame sa'aatii 2 sana xumurree ergasii booda abbaan fedhii qaban keessaa duubatti hafanii boqonnaa 13 ilaallee turre. Dhugumatti boqonnaa 13 qomaatti ilaalla jennee otoo hin ta'in boqonnaa 3 kana 13 deebinee ilaallu isa jedhuudhaa fi akka qo'annaa keenya kutaa kanaattis immoo kutaadhuma hunduma gadi guurree sirriitti qo'annee xumurree hiikan isaa kana jennee jala darbina otoo hin ta'in namni hundumtuu kutaa tokko yeroo qo'atu yoo xiqqaate bifa ittiin qo'achuu danda'u argachuu qaba jennee
Silo'aam jechuun maal jechuudha? Galiilaan kutaa kam keessadha? Yerusaalem immoo kutaa Yihudaati moo Galiiladha moo? Seetingii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos keessatti dubbate wantoota inni hafuura godhee dubbate akka hafuuratti wantoonni inni immoo piraaktikaalii foon qabatamaa lafarraatti dubbate akka lafarraatti ilaalaa turre bishaan sun Silo'aamiin sun yeroo darbe waa'ee qiliilee tokko kaasa ture. Macaafni qulqulluun qiliilee sana immoo kutaan biraa maal jedha? Macaafonni tokko gaannam jedhu. Amaariffaa yoo ilaaltan gaannam jedha. Wannoon Ingiliffisaa immoo hell jedha. Isa nuti qiliilee jenne sana bifa kanaan hiiku jechuudha. Gaannamiin sun eessaa? Heeliin sun eessaa? Yeroo darbe Silo'aamiin jechuun wanta lafarraa tokkodha. Erga ta'eeti inni tokko immoo biildingiin sun taaworiin dheeran Silo'aam bukkee jiru kan namoota irratti jige sun eessaa isa jedhu akka itti yeroo laallee macaafni qulqulluun keessatti hin dagatamu dabalee hiika kallattii isaatii sirriitti argachuu dandeenya. Kana ilaalaa deemutu nurra jiraataa kan jedhudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa sanbataatti dubartii fayyisuu waa'ee Abrahaam kaasee haasofnee turre. Keessumatti waa'ee mootummaa Waaqayyoo maalitti akka inni fakkeeffamee fi qalbii geeddarachuu waa'ee muka arbuu ilaallee mukti arbuu kutaa biraatti bifa kanaatiin fakkeeffama. Kutaa kanatti immoo maaliif akkas ta'e isa jedhu. Raaciteenis kutaa biraatti waan biraatiin fakkeeffame kutaa kanatti immoo akkas ta'e. Kanaafuu dhimmi isaa dhimma muka arbuu yookiin dhimma raacitii otoo hin ta'in dhimma namaa fi mootummaa Waaqayyooti. Waan jedhu laallee kaleessa waa'ee balbala dhiphaan laallee isarrattidha haasofna. Isa namoota hubannoo kennuun barbaadu jallisee irratti waan tokko dubbadhee yoo gaaffii qabaattan isinii kenna. Namni tokko waan hafeef waa'ee kanaan hin haasofne jechuudha. Gooftaan Yesuus waa'ee ija sanaa fi caafii waa'ee raacitii yeroo fudhatu akkuma isin beektan iji sanaa fi caa wanta baay'ee xiqqoodha. Raacitii jechuun wanta baay'ee xiqqoodha. Bukootti yoo makakte mul'achuu kan hin dandeenye garuu waan guddaa kan gootu. Ija sanaa fi caa jechuun xiqqoodha. Biqiltuun sun noormaalii yoo argitanitti ta'ee muka ta'ee guddatee damee guddaa baasee simbirroonni irratti ijaarrachuu amma danda'an waan ga'u miti sanaa fi caa. Garuu mootummaa Waaqayyoo xinnoon kun jalqabni ishee akka ija sanaa fi caa yoo ta'e dhumni isaa baay'ee bal'atee guddatee lammii hundumaa qoma hundumaa saba hundumaa afaan hundumaa maal jechuu danda'a hammachuu danda'a jechuudha. Warri kaan immoo tarii Yerusaalemii fi Israa'eloota yookiin immoo warra Yihuudoota irra kan darbe saba Waaqayyoo warra hin ta'in warra akka keenyaa Oromoota iyyuu qaqqabuu danda'a jechuudha jedha. Sababii kanaatiif namoonni maal jedhanii edda ati ija sanaa fi caa fudhatte waan xinnoo kana fudhatte arga ta'e ergati raacitii mootummaa Waaqayyootti fakkeessite arga ta'eeti akkas taanaan namoota muraasatu fayya jechuudha. Raacitiin xinnoodha iji sanaa fi caa xinnoodha jechuudha. Kanaafuu kutaa kanatti waan namoota muraasatu fayya jechuudha jedha. Gooftaan sanaaf kutaa biraatti Maatewos boqonnaa 7tti yoo argitan gaaffii biraati jechuudha kan isaan gaafatan namoota muraasatu fayya jechuudha. Mootummaa Waaqayyootiif namoonni lakkaa'amanii kaa'aman jechuudha. Warri fayyaman lakkaa'amanii kaa'an jechuudha. Roomaa boqonnaa 8 irratti warra duraan dursee fudhate jechuun wabii fi abdii yoo fudhate hirbasaa fi kennaa immoo hin fudhanne yoo ta'e bakka hirbasaaf kennaan dandeettiin isaanii akkanumaan tajaajilli isaanii akkanumaan ta'a jechuudha. Waaqayyo dursee namoota fudhate kaawwateera waan jedhudha jechuudha. Kana wajjin kan wal qabatu barsiisri akkasii jira. Namoonni beektan jirtu yaada. Namoonni lakkaa'amanii kaa'aniiru. Mul'ata Yohaannis keessatti gosa kana keessaa amma kana fayyaa gosa kana keessaa amma kana fayyame already taa'eera waan ta'eef yoos fayyuun baay'ee ulfaataadha. Yoos namni sooressi fayyuu waa'ee nama sooressaa amma argitanii namni sooressi fayyuun immoo baay'ee ulfaataadha waan ta'eef soo eenyutu fayyaree waan jedhan fa'ii gaafachaa turan jechuudha. Kanaaf gooftaan Yesuus namootaaf hin danda'amu wanti namootaaf hin danda'amne Waaqayyoof hin danda'ama jechuudha. Gooftaan sinaa eebbisu. So inni itti aanu waa'ee balbalicha dhiphaati jechuudha. Yesuus nama amma kanaatu fayya'ee deebiin kennine nama 5 hin jenne 50 hin jenne 10 20 hin jenne jechuudha. Kanaaf Yesuus kan inni jedhee waa'ee nama 50 otoo hin ta'in isin warri fayyuu barbaadan garuu galaadha kan inni jedhe. Namni fayyuu jala muramee hin kaa'amne 1,000 miti 2,000 miti 3 miti isaan lakkoofsa ishii gaafatan annan fayyamoo hin fayyuudha. Nama duraan dursee Waaqayyo fo'ateera arga ta'eeti hin fo'amne taanaan akkas waan rakkadhaa jechuudha waldaa keessa deddeebi'e. Nagaan isiniif haa baay'atu hundi keessan baga dhuftanii kuni qo'annaa keenya Luqaas boqonnaa 14 boqonnaa 13 lakkoofsa 22 irraa kaasee waa'ee balbala dhiphaatu ture.
isa samarii go'ee bira darbuu waan yaadeef jechuudha. So gooftaan Yesuus nama 50 fayyee hin deebine walumaa gala warra fayyitan karaa kana seenuu qabduudha kan inni itti balbala fayyinaa jechuudha. Balballi inni fayyinaa kun isa dhiphaadhaa jedha. Inni raacitii akka raacitiiti jechuudha waan xiqqoo. Inni maan maqaan ishiin duraan jenne sanaafis akka waan xiqqooti. Garuu dhumni isaa bal'aa ta'a jedhe. Dhumni isaa bal'aa ta'a isa jedhu kana gooftaa Yesuus balbala dhiphoodhaan ol seenaa. Balbala ishii dhiphoo kana ishii boccoo kana ishii kanaan yoo ol seentan namoota muraasa dura deemaa daandii ishii dhiphoodha. Ishii dhumaayyuu immoo namoota baay'eetu wal dhiibbata seenuu barbaadu garuu immoo seenuu immoo hin danda'ani. Kaan isaanii namoota dhoowwamaniiru, kaan isaanii ideoloojii ofii isaaniitiin dhoowwamaniiru, kaan isaanii barsiisa sobaatiin dhaabatanii, kaan isaanii barsiisota seeratiin, kaan isaanii barsiisotaan dhoowwamaniin namni raajotaan dhoowwameera. Abbaa argee miti kan seenuu danda'u. Abbaan barbaade karaa kan seenu. Balbalichi eenyudha? Balbalichi eenyudha? Yesuus. Balbalichi gooftaa keenya Yesuusidha. Ana balballi oolu ta'a. Karaan hoo eenyudha? Karaan inni dhiphaan Yesuusidha. Dhugaa fi jireenyi anaadha. Yoo karaa isa dhiphaa ol galtanii dhumni isaa bal'aadha jechuudha. Yoo garuu karaa isa bal'aa isa namoonni baay'een irra deeman abbaan arge akka barbaadetti akseesii isaa argatu seentan immoo dhumni isaa rakkoodha. Ilkaan qaruudha, boo'uudha, gadduudha, wawwaatuudha, badiisaa jedha. Kanaafituu walumaa galatti kutaa kanarratti waa'ee sanaa haasa'a jechuudha. Waa'ee sanaa erga haasa'e booda Maatewos boqonnaa 25 irratti waa'ee dubartoota 10 argattu. Dubartoota 10 sana wajjin iddoo kanatti fakkeenya isaa wal fakkaata. Kanaaf namooti balbala ishii kanaan ol galuudhaa fi wal dorgomaadha. Inni kun dorgommii barbaachisa jechuudha. Akka argee abbaan barbaade otoo ulaagaan guuteen, otoo hin dorgommiin, otoo hin fiigin, otoo hin dadhabeen, otoo hin kaatiin seenuu kan hin dandeenye balbala dhiphaadha jechuudha. Kanaafidha kan namoonni dhiphatan, kan namoonni rakkatan, kan namoonni jireenyi itti hadhaa'u balbala dhiphaa waan ta'eef jechuudha. Garuu otoo isa bal'aa ta'eeti yoo namni hundumtuu riilaaksii gochaatti tolaa bashannanaa nyaachaa dhugaa fataa jechaa jiraata. Garuu inni kun balbala dhiphaa waan ta'eef jechuudha. Dhuma irratti yeroo gaafa biraa jedha. Balbalicha sanaa namni biraa cufaa'edha. Asirratti kutaa biratti garuu balbalicha sana anumatu cufaa'edha. Maatewos boqonnaa 25 irratti immoo balbalicha sana namicha misirrichatu cufe miti akkasuma natti fakkaata. Misirricha dhufee cufe. So kutaa kanarratti balballi sun edda abbaan balbalicha cufe ol galuudhaaf abbaan garuu abbaan manaa ka'ee balbalicha erga cufeedha. Isin immoo ala dhaabattanii ganaa nuu banii jettuudha. Yeroo sana namichi isin hin beeku jedhaa. Namichi isaan hin beeku sirriitti isaan beeka. Akkamitti kanaan dura wajjin tajaajilaniiru, kanaan dura isaan barsiiseera, dinqii godhee isaan nyaachiseera, isaan wajjin dhugeera, wanti inni hin goone hin jiru kanaan dura. Garuu har'a hin beeku jedha. Har'a asirratti hin beeku jedhee nu barsiiftetta karaa irratti si wajjin turre, si wajjin nyaachaa turre, si wajjin akkas gooneedha. Haa ta'u malee hin nyaatanii, hin dhuganii, hin tajaajilanii, maqaa isaatiin seexana baasanii, raajii dubbatanii akka koof keessan macaafa qulqulluu qo'atan malee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin yookiin Waaqayyoodhaan akka ta'utti hin amanne akka fayyinaaf ta'utti karaa sanarra deebine jechuudha. Okay. Lakkoofsa 28 irratti maal jedhaa? Abrahaamii fi Yisihaaq, Yaaqoob raajota hundumaas mootummaa Waaqayyoo keessatti akka fudhataman ofii keessanii immoo alatti darbatamtanii yommuu argitan achitti boo'ichaaf ilkaan qaruutu isinirra ga'aa jedha. Abrahaam, Yisihaaq, Yaaqoob fi namoota hundumaa raajota hundumaa jedha. Lakkoofsa 29. Namoonni ba'a biiftuutii fi lixa biiftuutii akkasuma immoo gara bitaatii fi gara mirgaatii mootummaa Waaqayyoo keessatti maaddiitti dhiyaachuudhaaf dhufuu jedha. Egaa warra hundumaa booddee kan jiran keessaa warra duraa kan ta'antu jiru, warra duraa ta'an keessaa immoo warra booddee kan ta'antu jiru jedha. Isa kana namni hundumtuu warri viidiyoo kana ta'uu danda'u, viidiyoo kana ta'e warri haasa'uu danda'u, maayikii ofirraa kaasatee miitii irraa maal jechuudha kutaan kun lakkoofsa 30 irratti isa jedhu dubbannee bira darbina. Lakkoofsa 30 irratti warri duraa warra booddee, warri booddee immoo warra duraa ta'uu danda'u jedha. Namoonni maaliif akka viidiyoo isaanii hin banne naaf hin galle, maaliif akka miitii of godhan naaf hin galle.
Ifamaan jechuun qaraan dubbachuu jedhamti. Lakkoofsa namatti shebbifamaa lama sagaafii fi lakkoofsa shebbifamaa sanarratti kan akkanaa galutti warri duraa booddee ta'uu warri booddee immoo duran ta'u kan jedhu akkuma beekamu fayyinni kan dhufe Israa'elootaa fi Yesuus Kiristoosii sagaleen kun dhagahamu. Fayyinni kan dhufe Israa'elootaa fi Yesuus Kiristoos kan inni ergames Israa'elootaa. Jalqaba kan waamame sababii Abrahaamiitti kan waamame Israa'eloota. Haa ta'u garuu isaan immoo gaafa gara isaanii dhaqee gaafa fayyinni kun gara isaaniitti ol seenee isaa fayyina kana simachuu hin dandeenye amma simatan jiru. Amma isa simataniif immoo ijoollee waaqayyo akka ta'aniif fagoo isaaniif illee iddoo biraatti. So fayyina kana warri dura taasuun warri jalqaba karaa biraan waamama sun Israa'eloota Yihuudoota jechuudha. Isaan keessaa garuu amma muraasatu fayyina sanaaf carraa argate malee hunda isaanii miti. Garuu immoo amantiidhaan karaa Kiristoos warri duuba ta'an, warri kaleessa Yesuus irratti kaa'an, warri qoma waaqayyo hin taane, Oromoonni immoo mootummaa waaqayyo keessaa hangafa warri ta'an jiru jechuudha. Isaan immoo warra amantiidhaan Yesuus Kiristoositti amanuudhaan ijoollee isaa ta'anii jireenya sirrii kana immoo jiraatanii mootummaa waaqayyo keessaa warra qooda qabaatanii waa'ee kana dubbatan. Abdii meesirratti. Okay, kana gooftaan isaa eebbisoo haasaa akka turte naa galaa garuu baay'ee yaada kee kun inni hubanne asirraan bilbilarraa haasaa ture. Sorry. Yaadatti dabalataa namni qabu yoo jiraate. Keessuma lakkoofsa 30 irratti egaa warra hundumaa booddee jiran keessa warra duraa ta'u warri dura jiran immoo warra booddee ta'u kan jedhu sana namoonni fakkeenyaaf waldaa kiristaanaa keessatti yoo as deebinee gaafa fudhannu namoonni jireenyatti nama waamanii ka'anii ofii isaanii immoo booddee kana jechuun noormaalii namootatti karaa agarsiisu garuu jireenyi isaanii mootummichaaf kan hin malle namootaan karaa sanatti agarsiisaa ofii isaanii garuu jireenya kan hin jiraanne sana jechuun fakkeenya isaa barsiisonni yookiin barsiisonni namoonni baay'een balbalicha namatti agarsiisu garuu jireenya balbalichaaf itti ol galuu danda'an jiraachuu kan hin dandeenye sanatti kan fudhadhaan yeroo baay'een sana namoonni warri booddee sun dura ta'uu warri duraa sun immoo booddee ta'uu danda'u kan jedhu namoonni karaa Kiristoosiin barsiisaa lallabaa raajaa namootaaf fakkeenyummaa gaarii ta'a garuu jireenyi isaa inni dhugaan inni ittiin balbalichatti ol galuu danda'an irraa kan hin mul'anne yookiin immoo ofii kan hin jiraanne garuu namootaan sana godhaa jedhee namootatti karaa agarsiisanii ofii isaanii garuu karichaaf jireenya karichaaf malu jiraachuu dadhabuurraa kan ka'e booddeetti warri booddee jiraatan sun immoo jireenya isa fuulduraaf isa dura ta'uudhaaf jiru sana jireenya jiraatan namoo kanatti hin fudhadhaanan. Gooftaan si eebbisu wabii. Waldaa keessan keessatti yookiin isin mudatee beekata hin beeku. Namoonni yeroo akkas waliin jedhanii wal arrabsan beektu. Tajaajiltoota isaan fuuldura jiran yookiin tajaajiltoota isaan duuba jiranii warri booddee dura ta'uudhaaf jiru warri duubaa fuuldura ta'uuf jiru waan akkasii jedhanii waan akkasii dhageessanii beektus. Yeroo tokko nan dhagaa'e. Akkami akka kutaa kanaa wajjin waliin deema yaadni isaanii. Sana jireenya isaanii waaqayyotu beeka garuu suni haalumatti mul'ate irraa ka'anii waliin haasa'uu isaanii yeroo tokko wal ceephaa'uuf jechoota jedhamedha malee baaseenni kun murtee isaanii mootummaa waaqayyo keessatti waan ta'eedhaaf lafarratti ibsamuu akka ilaalcha isaaniitti ibsamuu danda'a garuu macaafni qulqulluun arrabsuudhaaf kan barreeffame miti. Yeroo tokko jira yeroo nuti xiqsiitti fayyadamnee yookiin waan macaafa qulqulluu keessatti fayyadamnee wanta yaada keenya keessa jiru taasisuun jira. Kanaaf ani luqqisii lakkoofsa 30 fudhadhee warra hundumaa booddee jiran keessaa warra duraa kan ta'antu jiru. Warra duraa jiran keessaa immoo booddee kan ta'antu jiru. Warri yaada keenya tolfaadha. Namni yaada dabalu yoo jiraate asitti exactly kallattiidhaan eenyudhaaf jedhame haa ta'u malee immoo in jeneraal gara jireenyatti yoo deebine immoo eenyudhaaf jedhamuu danda'a jiru. Irra deebiin gaaffii ammallee dabalatan qaba. Haa ta'u yaada keessa gaaffii keessa gaafadha. Gaaffii miti yaaduma irratti amma jalqabni dubbiin kun macaafa kun Yesuus Kiristoos yeroo sanatti dubbachaa kan ture Yihuudootatti. Dubbiin kun kan dubbatame Yihuudoota
Israa'eloota guutummaatti jechuudha. Fayyinni jalqaba kan ture qomoo Yihuudootaatti sanyii Abrahaam qofa jechuudha. Jalqabatti kan waamame dubbiin kun kan dubbatame isaaniiti. Akkasumas immoo warri hangafa turan yookaan warri jalqaba waamaman isaanii warri immoo fayyina sun isaanii dhufee simachuu kan didanillee isaan keessaa simatan jiru ammas simanii jiru jechuudha. Warri dura turanii garuu hojii isaaniitiin fayyina sana simachuu dadhabuu isaaniitiin immoo booddeettafan isaan. Garuu warri immoo duuba ta'anii waaqayyo irraa fagoo ta'anii amantiidhaan gorsatti dhiyaatan Oromoota. Gara jireenyaa furatti immoo gaafa deebisnu har'a keenyatti immoo gaafa ilaallu dhugumatti warri Kiristoos faana jirra otoo jedhanus sana kabadaa nuti beekuu hin dandeenyu sun hojii hafuura qulqulluuti. Namni gubbaa namaa beeka malee keessa namaan beeku garuu warri iddoo aarsaarraa otoo dhaabbatanii jireenya hin taane jiraatan dhaloota karaatti geessanii fi immoo karaa nama jalaa dhoksan akkuma fariisotaa jiru jechuudha. Garuu isa sanarratti dhibbatti dubbiin kun waa'ee kanaa ilaallata jechuu hin danda'u. Kun kan beeku waaqayyo duwwaadha. Garuu ergaan kun kan xiyyeeffatu waa'ee warra jalqaba waamamanii fi fayyina warra simmatanii simachuu dadhabanidha jedhee yaada. Thank you. Gooftaan sana abbisuu yaada dabalataan nuti dabalu yoo jiraate fudhannee boqonnaa 14 seenna. Hirpasa yaada boqonnaa 13 irratti qabdus yoo jiraate keessee gaafii yoo qabaatte keessee gaafii akkuma gaafiitti fudhannee mana teenyeetti yaadna yoo waan taaran jiraate si gaafa. Rakkoon qabu yaa kaleessa sa'aatiitti xumurre sana hin dhaga'ama miti. Hin dhaga'ama yaa xiqqoo numa viidiyoon kee qulqulluu miti hin dhaga'ama. Hin dhaga'ama. Okay. Yoo ta'u baate bilbilaan rakkoon qabu. Amma namooti garuu Gooftaan sana abbisuu isti ammannaa laa mijeeffatutti itti fufu. Okay, itti fufeera. Dhufeera. Boqonnaa 13 qo'annaa kanan jedhee fi tarii ani gaayyu gaaffiidhuma isa kaleessa xumurre irratti xumurreen se'e akka duubatti haftanii qo'achaa turtaniin berre isa kanaaf dhiifama jechaa akkuma kaleessa xumurre sanatti jiran se'e akka kaleessa xumurre sanatti tarii waan hubachuun mallu nu hafaa laata wanta jedhamu yaadeen irra deebinee qo'anna jedhee yaade malee yoo boqonnaa 13 dubbisne irras dura waan ta'eef rakkoo hin qabu. Gara ibsa isa kanaattan darba jechuudha. Waa'ee balbala dhiphaa fi akkasuma inni booddee dura ta'a inni dura ammoo booda ta'a kan jedhu akkuma tu jette haala lamaan ibsama. Tokkoffaa lafa sanatti eenyuun jedhee kan jedhamudha. Lammaffaa immoo gara jireenya keenyaatti deebifnee gaafa laallu kennaafaa akkasuma wabiifa ibsaniiru waaqayyo isaan haa eebbisu. Walumaa galaani kanan jedhu Yesuus kan dhufe Yihuudootaa fi bilbila haasaa jira. Itti fufanii Yesuus kan dhufe Yihuudootaaf. Haa ta'u malee jalqaba dubbiin sanaa Yihuudootaaf haa dhufu malee isaan hin fudhanne. Garuu warri Oromoonni hin fudhatan. Oromoonni hin fudhatanii jalqaba kan dhufeef waa'ee mootummaa Waaqayyoo haa dhaga'aniif kan Yesuus dhufeef warra Yihuudootaaf jalqaba jechuudha. Garuu warra boodaatu maal ta'ee dura ta'ee argame. Warra boodatti hafantu dura ta'ee argame. Warri duraa ammoo booda ta'anii jechuudha. Daagii ta'anii waa'ee Yesuus dhaga'utti waa'ee fayyinaa dhaga'utti daagii ta'anii hin fudhanne Yesuus kana. Kanaafidha lafa sanatti kan inni dubbate. Gara jireenya keenyaatti immoo gaafa deebifnu namoonni baay'ee waldaa keessa turanii yookiis immoo amantii waggaa dheeraa keessa turanii osoo hin taane hubannaa yookiis immoo akkaataa sagalee Waaqayyoo jiraadhaa jedheen jiraachuu fi itti fayyadamuudha. Amma yeroo baay'ee maal argina? Namoonni waggaa dheeraa tajaajilanii muuxannoo se'anii yeroo itti muuxannoo isaanii ilaallatanii ani waggaa amma kanaa waggaa 30 keessa ture amantii keessa
waggaa amma kanaa keessa ture jedhanii yerootti warra dhiyoo amanan ati hin beektu ati akkas hin taatu jedhanii ceephaan hin argina jechuudha. Inni kuni hin mul'ata. Darbee baay'inaan yoo jiraachuu baate hin mul'ata. Maaliif kaleessa amantee ammanumatti afaan haaraa dubbatti ammanumatti maaltu ishiidhaa galee raajii yookiis lallabdi yookiin lallaba yookiin immoo raaja jedhanii yerootti ceephaan jira. Ani waggaa 30 mana amantaa keessa ture. Ani osoo hin jiru akkamitti inni kaleessa amane akkas ta'a yeroo namni jedhu jira muuxannoo laalee jechuudha. Inni kuni muuxannoo waggaan osoo hin taane haala hafuurri qulqulluu nama gargaaruun yeroo tokko keessa turuunis waan amantaa kana keessa baran fakkaata. Yoo keessa turuun amantaa nama harkaa balleessa osoo hin taane akkaataa hubannaa namaati waan ta'eef lafa sanatti kanaaf jedhaanii tarii yoo abdiin na dhagayeera ta'e kana warri kaanis dhaggeeffachaa jirtu jedhee yaada. Walumaa galatti hunda keessa Waaqayyo haa eebbisu. Haa ta'u gooftaan haa eebbisu hirbasaa. Dhagayeera waan itti haasofte hundumayyuu. Siitaan sagalee isaanii mi'uutii akkanaa godhan barbaade bilbila irra jira akkasiin hin jeeqne kanii. Lakkoofsa 28 irratti Abrahaamii fi Yisaaq Yaaqoob kan jedhu maaliif kaasee jedhu Abrahaam, Yisaaq fi Yaaqoob abboota. Abboota keenya yaanii jedhuuf jechu waan ta'eef abboonni keessan mootummaa Waaqayyoon galu isin garuu mootummaa Waaqayyoo galuu dhiisuu dandeessu. Sababii kanaatiif abboota keessan mootummaa Waaqayyootti argitanii otoo wajjin galleettanii yaaddanuu achi isaan hin jiru isin hin jirtan yoo ta'e gaaf sana isin ilkaan qartu hin gaabbitu nyaattu jedhudha. Kanaaf mootummaa Waaqayyoo galuun abbaan koo paastarii waan ta'eef tajaajilaa waan ta'eef yookiin akkasii zarii gootin miti akka amantoota amantii tokko wanta namni kan biraa amantii qabaateef mootummaa Waaqayyoo galchuu hin danda'u jechuu barbaaden paarsanaalii kun kan dhuunfate. Wanta maatiin koo achi dhumni isaanii kiristaana ta'eef mootummaa Waaqayyoo galuudhaaf eenyuun qabu. Kan biraa gooftaan isaa eebbisu hirbasaa namoota fuulduratti wal galateeffachuudhaaf jecha biraazariin akka kaleessa akka hidhamee ture isinitti himeen ture namoonni as turtanii. Maatiin baay'ee dhiphatanii turan bakka inni itti hidhames hin beekanii aniyyuu hin beeku. Farjalleen maal akka ta'e wannoon maal akka ta'e hin beeku baay'ee fagoodha nuti achirraayi. Otoo ta'e giinciidha kan keenya kan dhiyaatu waan bootti dabarsan jechuudha waan dhagaye malee giinciitti akka inni hidhame baay'ee aanatti hidhamaa akka ture baay'ee hin beeku. Waaqayyo sinaa eebbisu gooftaan isaa eebbisu hirbasaa anillee namooti gara mana hidhaatti dhiyaatan yoo ta'e dhaqanii akka ilaalan malee gargar hin baafanne kamiyyuu akka ta'e inni garuu ofiisaa aarsaa godhee dhaqee ilaalee wal arganii akka haasofsiisanitti mee kanarraayis maatirraayis amma tokko lapheerraa kennan waa jechuudha. Kanarratti achumaan daqiiqaa tokko hirbasaa itti dhuftee waa'ee biraazarii akka argiteetta waan ta'eef Waaqayyo nuuf kadhattee immoo qo'annaa keenyatti fufna boqonnaa 14. Haa ta'u tole. Tole Waaqayyoon hin galateeffannaa. Waaqayyo maqaan isaa bara baraan eebbifamu akka carraa ta'ee abdiin kaleessa natti mee nama mana hidhaatti dhiyaatu otoo dhaqanii na hubatanii bareeda jennaan rakkoon qabu anuu nan dhiyaadhaa dhaqeen hubadhan jedhee akka tasaa ta'ee kasaatii kana waldaa bahee nan dhaqee gaafa naquaniif bifa isaa hin beeku achi keessatti chaalenjii nu qaqqabee ture isa kana tarii. Odarra yoon dubbadhe bareeda ammaaf garuu Waaqayyoon hin galateeffannaa. Waaqayyo waan hundumaa hin danda'a. Gooftaan maqaan isaa ulfaatu. Mucaan namni sunis nama amantiiti dhugaadha. Amma ni argee wajjin haasaa turre keessatti namni akka dhiphatu hin barbaadu. Yaadni isaa yaada qajeelaa Waaqayyo jira jedha. Baay'ee nama akkasiitti of jajjabeessu arguun yaani baay'ee natti tole. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu Waaqayyo immoo isa hin gargaara kanaaf isa hin kadhannaa isinis namoonni mana keessanitti waa'ee obboleessa kana Waaqayyoon kadhachuun baay'ee namatti tola. Kanaaf kadhadhaa jechuun barbaadeen kadhannaa fi Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Yaa isa hundumaa dandeessu gooftaa gooftotaa fi mootii moototaa maqaa ilma kee maqaa gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Eeyyee warra qoramanii mana hidhaatti darbatamaniif kan jiru sidha. Atoo Waaqayyoodha. Atoo waan hundumaa gochuu dandeessa. Yaa gooftaa ijaa obboleessa abdii si kadhanna. Atoo nu dhagaa jirta maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin. Bakka diinni
kallattii garaagaraatiin nama keessa kallattii adda addaatiin itti xiyyeeffatee jireenya isaa qoruu barbaadu, jireenya maatii isaanii qoruu barbaadu, akkasuma jireenya obboleessa koo abdii sababa kanaan jireenya isaa amantii isaa qoruu barbaadu. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin galgala kana si kadhanna humna kee humna Kiristoosiin irraa kan dhahame haa ta'u. Ayyaanni kee humna falmaa ta'ee fi lafa inni falmachuu hin dandeenyetti, lafa inni of gargaaruu hin dandeenyetti, lafa namni nama gargaaruu hin dandeenyetti, ayyaanni kee dhaqee akka isa gargaaru, humni kee dhaqee akka isa gargaaru, lafa inni jiru sanatti harki kee akka qaqqabuuf, akka geggeessuuf, wanti isatti xiyyeeffate nama keessa galee kallattii garaagaraatiin miidhaa isarraan ga'u, maatii isaarraan ga'uudhaaf, kallattii adda addaatiin kan itti xiyyeeffate humni hamaa maqaa Gooftaa Yesuusiin kan dhahame haa ta'u. Ameen. Gooftaa abbaa hunduma dandeessu yaa Gooftaa si kadhanna ammas achi keessaa baasuuf ati humna qabda. Waa barsiisuuf goote malee namni harka kee irratti akka hin miidhamne ni beekna. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin ammayyuu dhimma isaa ati hordoftee, dhimma isaa duukaa buutee, jireenya isaa duukaa buutee, lafa inni jirutti isa gargaaruun, dhimma isaa xumuruun, dhimma isaa gara gaariitti hiikuun jaalala kee haa ta'u. Ameen. Kanaan kan morman hamaa kallattii adda addaatiin abdii kutachiisuudhaan maatii kan jeeqan hafuurri ergame maqaa Gooftaa Yesuusiin kan dhahame haa ta'u. Ameen. Harka keetti nama kennineerra yaa Gooftaa garaa namaa inni beeku. Dubartittii waggaa 18 gooboodhaan turte garaa ishee argite. Otoo ishiin afaan ishiitiin hin dubbatiin ati yaada ishii, laphee ishii, onneen ishii maal akka ta'e hundumaa hubattee isheedhaaf ho'itee ishee waamte. Atoo keessa namaa beeku maqaa Gooftaa Yesuusiin ati nama sana gargaari. Ameen. Ayyaanni kee wajjin haa ta'u. Akkasuma qo'annaa keenya irratti ulfaadhu. Ameen. Barri keenya siin kan eebbifame nuuf haa ta'u. Ameen. Maqaa ilma kee maqaa Ameen. Waaqayyo sinaa eebbisu. Leessa abdii daqiiqaa tokkoon dubbadhaa. Abdiifis jajjabina ta'a. Tarii sagaleen kaa'ee fi guyyaa gaafan dhaqee ilaalee deebi'u dhugaa baay'ee natti tole. Tarii ani harma seene lafa sana akkuma abdiin jedhe iyyuu ani mana hidhaa gaafa nama gaafachuudhaaf alaalatti hayi jennee alaalatti dubbisna malee namni taa'ee wajjin odeessa jedhee si yaadne wal dubbisee akkatti wal'aatee yookiis immoo bakka daqiiqaan namaa kennamee haasa'ama jedhee yaadne haa ta'uutii dhaqnee waan hundumaa sakatta'amnee seennee addaraasha seennee ani san beeku inni nan beeku ani darajjee guddisaa jedhee naan waama namni as ba'uun dhibee namni numa deema garuu ani waliin beennu waan ta'eef waan an godhun dhabee tarii suura sanaa ergi jechuun dagadhe galgala. Haa ta'uuti booda keessa daqiiqaa 20 hanga 30tti taa'ee booda asumatti naa fidaa daraa keessan hin jedhaani warra keessa deemee nama barbaadu silaa namni baay'eedha daraasha guutuudha. Achi isaan waaqayyo isaan haa eebbisu deemanii dhumarra dhaqanii naa fidanii ijaanii nama hundumaa warra achi keessa yaa'utan himaa hin fidanii gaafa dhufanii dhufuu darajjeessidha innaan jedhee namni tokko yaaddomne ni nagaa kooti waaqayyo na gargaare utuu natti fannee waaqayyo gargaaraa jira ji'a muraasan qabaa ji'a afurii natti ramadanii ji'a afur keessaa guyyaa 12 xumureera ji'a tokkoo fi guyyaa 10 immoo maakiroon gannaa cabsaa achi ji'a 2 qofan qabaa ji'a 2 naafe waan ta'eef uummanni yaaddoo tokko malee hojii isaa akka hojjetan hojii qofa akka jabaatu inni gamaas inni gamanaas yaaddoo keessaa akka ba'utti naa him jedhee naa masdhanneetu abdiin illee akkasitti hubadhu jechuu barbaadeen maatii hubachiise akkasittiin waaqayyo sinaa eebbisu kanumadha. Gooftaan guddaa sinaa eebbisu eebbifama tarii akkuma kana namoonni baay'een maatiin keessa firri yookiin waan akkasii akkana garaagaraa keessa akka darbaa yeroo beekaa akkuma sabaattis akka namaattis gaafa macaafa qulqulluu qo'achuu jalqabu yookiin qo'achiisuu jalqabu biraazariin biyya kana keessaa bahee dhaqee Ambootti dhama seenu yaadeniiti. So
otoo har'a hirpasaan fayyoo yookiin namoonni achi na wajjin qo'atan hin jiraanne eenyutti bilbileen eenyuun dhaqii gaafadhu jedhan tureenyi. Akka argitanii akkamitti waaqayyoo karaa tokkoon yeroo isin qoru karaa tokkoon isin gargaaru akka kana jechuudha. Waaqayyo ani yaada koo baay'ee jabeessaa isinis maatii yeroo ta'u wanti baay'een akka sabaatti akka jeneraal yeroo nurra ga'u baay'ee salphaadha. Yeroo akka dhuunfatti nurra ga'u garuu baay'ee ulfaataa. Waaqayyo karaa sana na gargaaruu barbaadeetu dursee isin qopheessee ta'an ammoo asii xiqqoo ishii na qoruu barbaade. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo kaleessa yeroo qo'annu kan jabeesse keessaa tokko gooftaan Yesuus jarri sun kan dhumanii fi yookiin sababii cubbuun isaanii guddaa ta'eef miti. Nama kana dhugaa baay'ee nama qoramuudha. Ani qorumsa amma kana qabu. Ani namni hojjeta wangeelaa ofiin jedhu kun qorumsa amma inni qoramu hin qoramu. Yeroo dhiyoo dhaamani gooftatti. Garuu baay'inaan immoo maatiin bar darbee amananii baay'ee dhiyoodha waggaan guunne. Isaaniif baay'ee yaaddaa ture. Namni kan qoramu sababii cubbuu isaatiif qofa miti kan jedhu hubadhe kaleessa. Kan maalirraa immoo kan hafe Asteer boqonnaa afur irratti maal jedhaa? Yaa Asteer ati kan kaa'amteef yeroo akka kanaatiif jedha. Kanaaf Waaqayyo isin gargaaree namoonni keessattuu naannoo jirtan dhagaa dubbisaa. Karaa tokkoon hojii hafuuraa hojjettu, karaa tokkoon immoo Waaqayyo guyyaa kanaaf isin kaa'ee jedheetiin amana jechuudha. Maaliif akka isin achi dhuftanii jooyinii nu goota waan hin beekneef gooftaan isaa eebbisu hirphasaa. Kallattumaan boqonnaa 14 irratti ceenaa. Boqonnaan 14 walumaa galatti waa'ee waamamuu keenya taasa'a. Asiinis darbee achiinis darbee boqonnaa 13 keessatti baay'inaan kan nuti argine waa'ee yaada garaa geeddirachuuti. Boqonnaan 14 sanuma garaagarummaa guddaan qabu garuu waamamuu keenya waamni akka jabaannu akka kanaan dura Yesuus asiin bahee Yesuus achi qaqqabee Yesuus as deebi'ee waan jennu arginu barsiisa baay'ee sireesii walitti fufaadha argina boqonnoota kana amma gara boqonnaa 17 galutti. Kanaaf barsiisota sireesii walitti fufanii jiran kana nuti sireesii taanee keessattuu waa'ee mootummaa Waaqayyooti waan ta'eef ilaaluu qabna. Luqaas boqonnaa 13 namootumatu duubatti hafee erga warri kaayyaa'anii maaloo kanarratti gaafii natti ta'e jenne malee nuti xumurree bira darbineerra. Sa'aatii 2 nuu kenname sa'aatii 2 kana keessatti xumurree bira darbineerra malee duubatti hafnee qo'achuuf miti jechuudha. Namoota gaafii ta'etu silaa daqiiqaa qabdatan duubatti hafee nutti jennaan duubatti hafnee waan xiqqoo xiqqoo haasaa turre Waaqayyo nu gargaareera. Akkuma jalqaba jedhee pooyintii dhumsaa walitti agarsiisuuf akka kanatti yoon qo'adhe naa gala isa jedhu jechuudha. Kanarraan kan hafe waan hundumaa walitti himnee dandeenyee dhuguma bira geenya isa jedhu hin qabnu Waaqayyo immoo ammas waan nu hubachiisa. Eebbifama. Boqonnaan 14 kennaan jirti nama Daraartuu jedhamu kana yeroo darbe dubbisee dhiisee hin beeku anaaf haaraadha. Daraartuu abbaan taate dubbattaa dhiira moo dubara? Okay. Haasa'aan sakandii tokkoon deebi'an dhufa. Maatii Waaqayyo dubbadhaa akkasiin eeyyamameeru. Sumarraa kaana dubbadhu kaa. Nagaa jirtu hundi keessan baay'een isin jaalladha. Baga nagaan dhuftanii. Qilleensi jaalladha. Nagumaa. Akkamii barsiisaa hirphasa nagaa keessanii? Jirra galata Yesuus. Maal natti himtu wajjin deemna ture? Lakki har'a ani jechuun achirra jedhee bare abdiin natti himne tarii achi dabarsaniiru jedhanii bakka saamuu hin beekne homaa wanti beekame hin jiru. Bilbilas ani yaaddeenaa jedheen eddanitti mee torban meeqa jedhee obboleessa isaa akka gaafadhetti ta'anuu tarii nan naqe bar tarii jechuun achi ta'uu danda'a. Iddoo biraa ta'uu danda'a. Hamboodhumatti dabarsanii jechaa dhagaan illee bakka as jira wanti jedhamu maatiin amma ammaattuu hin dhageenye. Probaabiliidha jechuudha. Kanaaf hin dhaqee cheek gochuun dhaqe. Anumtuu cheek gochuun dhaqe malee nan arga jedheen nanne garuu obseen daqiiqaa 20-30 dhaggeeffadheen naan booda dhufee wal barree kana booda wajjin nan rakkoon hin jiru cheek gochuun dhaqe waan ta'eef wajjin nan kana booda waliin taane. Anis milkaa'uu kee baay'ee gammadeera. Obboleettiin keenya kennaadhaa ishiin jirtu nagumaa kenna.
Wayyan nagaa galata waaqayyo nagaa siniifaa baay'ee. Siifi isaa baay'ee tokko. Galata waaqayyo nagaa irraa qaba gooftaa haa galatu. Fuulli kee garuu baay'ee mul'achaa hin jiru. Kushiinaadhaan baana. Naaf galchaa. Okay. Daraartuun of beeksifte? Baasuure moo baate? Baate ishiin akka miti? Okay. Haa ta'u. Leellootaa fi leelloon of beeksifte. Gara qo'annaa keenyatti deebina. Misgaanaan jira. Misgaanaan amma jefoo fundoo tureyyuu. Boqonnaan 14 Yesuus sanbata tokkotti mana nama tokko nyaataaf dhaqee jedhaa Fariisota yeroo darbee simeeka mana Fariisota akka dhaqee mana warra qaraxxuu akka dhaqe ilaalaa turre. Yesuus mana warra Fariisota mana qaraxxuu yeroo dhaqu warra Fariisotaa silaa waan jaalatanii maaliif affeeruu isa jedhu sin gaafadheen ture. Warri qaraxxuu immoo jaalalarraan kan ka'e akka affeeraa turan. Yeroo mana warra qaraxxuu ta'anis warri Fariisotaa rakkoodhuma uumu. Yeroo mana ofii dhaqanis mana ofiitti yeroo affeeranis rakkoodhuma uumu. Walumaa galatti mana ofiitti affeeranii mana namaatti dhaqanii isaan rakkoodhumaaf uumanii jechuu barbaaden. Okay. Misgaanaan jiraa? So achittidha nama dhaqni bobbooke fayyisee jedha. Kan inni dhaqee waamicha nyaataaf dhugaatiidha. Garuu kan inni hojjete hojii biraa. Isa seenaa isaa dubbiftanitti waan ta'eef jechuudha. Misgaanaan hin jiru yoo ta'e amma inni deebi'utti kennaanis viidiyoo hin banne irra utaaluu kooti. Okay. Yoo ta'u baate boodatti deebina isheetti rakkoo hin qabu namni kan biraa boru. Jira. Leelloon of beeksifteetti leelloo wal barreerraa? Ana faana moo? Leelloo. Baafnuura as keessa. Fakkiin bartee inni hin dubbattee ta'in maatii bira jira ta'in. Boruu boqonnaa 14 amma 6 gidduu kan jiru waa'ee namichaa irratti waan xiqqoo ibsanuu kennita. Okay. Viidiyoodha. Viidiyoo mul'achaa hin jiru? Haa ta'u akka haasa'e. Anatti natti hin mul'anne haa ta'u haasa'e. Iddoo kanatti waa'ee namicha dhagni isaa bobbokokee fayyisuu gooftaa Yesuus argina. Sanbata tokkotti immoo Yesuus hangafoota warra Fariisotaa keessaa mana isa tokko nyaataaf dhaqee warri achi jiran immoo isa hin gaadu turanii jedha. Kunoo namni dhukkuba dhagna bobbokoksuutiin rakkatu tokko fuula isaa dura ture. Yommus Yesuus guyyaa sanbataatti fayyisuun seera moo seera miti jedhee barsiisota seeraatii fi Fariisota gaafate. Isaan garuu calluma jedhani. Inni immoo namicha dhukkubsataa sana harkaan qabee fayyisees isa hin galcheesii jedha. Kanarratti warri Fariisotaa warra seera irratti xiyyeeffatanidha. Gooftaan Yesuusis guyyaa sanbataatti fayyisuun seera moo seera miti jedhee barsiisota seeraa fi Fariisota gaafate. Guyyaa sanbataatti fayyisuun akka waan seera hin taanetti yookiis guyyaa sanbataa fayyisuu sana kana keessatti akka waan seera hin taanetti yookiin akka waan cubbuu wayiitti fudhatanii ilaalu warri Fariisotaa jechuudha. Kana keessatti gooftaan Yesuus kutaa kana keessa otoo hin taane kutaa biraa keessatti illee dubbata. Isin
horiin keessan yoo hallayyaa bu'e yookiis yoo kufe guyyaa sanbataatti iddoo sana dhaqxanii hin kaastaniiree jedhee kan inni dubbataa jechuudha kutaa biraa keessatti. Kanaafi gooftaan Yesuus guyyaa sanbataa sanatti fayyisuunsaa namicha dhukkubsate nama dhagni isaa gar tokko dhagni isaa bobbokoke dhukkuba dhagni bobbokoksaa nama dhukkubsatu kana fayyisuunsaa akka seera Fariisotaatti yookiin akka yaada Fariisotaatti akka waan gooftaan Yesuus seera cabsee yookiin akka waan cubbuu hojjetee wayiitti waan fudhataniif fakkeenya kana fudhatee isaanitti hime. Kanaafi guyyaa sanbataatti nama fayyisuun dhukkubsataa fayyisuun cubbuu miti jedhee ibsuudhaaf jara kana hubachiisuudhaaf fakkeenya kana fudhatee jechuudha. Tola gooftaan siyaa eebbisu eebbifamee namoonni gaaffii dabalataa qabatan asirratti qopheeffadha. Kutaa kanarratti dursa wannoo isaa qofa aayidiyaan isaa qofti akkamii Yesuus mana hangafa maliifama mana hangafa warra Fariisotaa keessaa tokkotti nyaata waamamee hin affeeramee yeroo affeeramee dhaqu immoo achuma irratti immoo ammanumaan xumuraa jechuudha. Namoonni warra chiiran isa gaadu turanii jedha. Namichi dhagni isaa bokoku tokko achi ture jedha. Namicha dhagni isaa bokoku waamichaaf dhaqe moo isa jedhu warra Fariisotaa warra akkanaa waamichaaf mana ofiitti affeeruu isa jedhu wajjin wal qabsiifnee yaannaa jechuudha. So namicha jalqabumayyuu gooftaa Yesuus inni waamanii nyaataaf dhugaatii waaman garuu immoo hin gaadu turanii jedha. Hin gaadu jechuudha jechuudha. Karaa ittiin isa argatan jechuun mala dha'u jechuudha. Yaa gaaduu jechuun waan tokko namarra barbaadu jechuudha miti. Gaariidhaaf immoo hammeenyaaf. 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 So namichi bokoke tokko achi ture gooftaan inni namicha argee otoo namicha hin fayyisin maal jedhee gaafate guyyaa sanbataatti nama kana fayyisuun sirrii ammoo sirrii miti. Seera moo seera miti jennaan namni deebisuu didee maaliif deebisuu didan? Gooftaa Yesuus gaafii maa gaafate maaliif deebisuu didan? Guyyaa sanbataatti akka yeroo darbe qo'achaa turre waan ta'eef irra hin deebinu. Guyyaan sanbataa guyyaatti Waaqayyo abboommi kurnan keessaa tokko miti. Guyyaan sanbataa guyyaatti Waaqayyoof adda ba'eedha. Guyyaa qulqullaa'aadha waan ta'eef guyyaa sanatti hojiin hojjetamu. Nama fayyisuun hojii hojjechuudha. Akka macaafa sanarratti kakuu moofaa keessatti seerri guyyaa sanbataatti hin hojjetin jedhu nama fayyisuudhaaf hojjeta. Hin hojjetu nama fayyisuu jechuun namni dhukkubsate tokko guyyaa sanbataa kana jechuun akkuma biyya lafaatti otoo deebisne namni akka yaada isaan jedhan kanatti deemna yoo ta'e namni tokko guyyaa sanbataa dhukkubsatee mana yaalaan dhaqu jechuudha. Akka yaada isaaniitti. Guyyaan sanbataa isaan biratti guyyaa waaqeffannaa, guyyaa kadhannaa, guyyaa waan akkasiiti malee guyyaa waan tokko nyaatan dhugan yookiin harkaan qaban nyaata qopheeffatan miti. Guyyaa sana akka seeratti garuu nama fayyisuu guyyaa sanbataa irratti namni fayyuu danda'a jedhu seera moo seera miti gaafate gooftaa Yesuus. Kanaafuu guyyaa sanbataatti seerichi isaanii nama fayyisuun dhoowwamoo yookiis barsiifatuma godhataniitu guyyaa sanbataatti dinqiin hojjetamee namni fayyuu hin qabu isa jedhutti yaadaniitu akkas godhan kan jedhutti yaada. Sana booda deebisuu didanidha. Guyyaa sanbataatti fayyisuun seera moo seera miti jennaan deebisuu didanidha. Namicha immoo adda xumure booda immoo isin keessaa jedhee ammas gaafate. Isin keessaa immoo guyyaa sanbataatti horiin keessan qaalaa yoo bu'e namni dhaqee horii isaa qaalaa keessaa baafne har'i sanbata waan ta'eef gaa wixataan baasa namni jedhu jiraa jedhe. Isa irrattis jarri deebii kennuu didan. Yoo horii keenya dhaqnee qaalaadhaa baafna jedhanii maal jedhaan Yesuus? Guyyaa sanbataa kanatti fayyisuunis seeradha jedhan. Yoo horii keenya immoo qaalaadhaan baafnu jedhanoo. Yoo horii keenya qaalaa keessaa hin baasnu jedhan immoo akka yaada isaaniitti gaaffii kana kan inni gaafateef iyyuu jarri guyyaa sanbataa qaalaa bu'e guyyaa wixataa fuuchuun dhaqanii qaalaa keessaa waan ta'eef. Hin fakkaatu miti. Kanaaf walumaa gala fayyinni keenya wannoo eeggatu jechuudha argitanii. Maanni qaxaroo nuuf hin qabu jechuudha fayyinni. Akkuma kana nama rakkateef qaxaroo qabuu hin dandeessan. Nama dhukkubsatuuf qaxaroo qabuu hin dandeessan. Gaafa akkasii yeroo miti amma tajaajiltoonni keenya gaafa
ji'a akkasii guyyaa gaafa akkasiitti qaxaroo qabadhu gootte rooti. Miti akkas hin jedhe. Malee mataan kun dhukkubee naan amma si barbaachisa bakka ani amma si galtu gaafa akkasiitti iddoo akkasiitti bara amma kanaatti akkasiitti sa'aatii ammasitti kottu siif kadhatamaa jechuudha. Gooftaan sin eebbisu. So isa kana amma naan biraa darbinu namni yaada addaa gaafii addaa isinitti kaase yoo jiraate kennaa lakkoo torbaa kaasee kan jiru amma lakkoofsa 14 gidduutti waa'ee warra waamichatti waamanii fi waa'ee warra waamamu ta'uu fi kanumaan wal qabatee gooftaan Yesuus amma mana nyaataa yookiin mana cidhaa jira. Nyaataaf dhugaatiidhaaf waamamee affeeramee garuu achitti gidduutti namicha fayyisee namicha fayyisee booda immoo namoota laalee jedha. Aayidiyaan isaa akka kanaadha. Namoota laalee yeroo namoota laalanii warra kaaniif teessoon hin jiru warri kaan teessoo qabatee. Ani probably namichi inni fayye kun tarii dhaabbachaa fa'i ture teessoo dhabee yaadaa jechuudha. Teessoo qabataniiru. Inda'uun teessoo iddoo gaggaarii iddoo guddaa iddoo yookiin mushurroota waan biraatiif qophaa'e tatta'aniiru fakkaata. Gooftaa Yesuus dhaalee mana cidhaa yeroo dhattan teessuma gaggaarii isa bareedaa ofii keessanii cal jettanii filattanii ol deemtanii hin taa'inaa. Iddoo abbaan isin teessise yoo as taa'ee achi taa'a yoo as taa'ee achi taa'a yoo garuu abbaan isin teessifne immoo ofii keessanii gara taa'umsa gadaanaa filadhaati gara balbala duraa gara madarakiitti hin siqne gara dugda duubaa gara akkasii taa'a jedhe. So namichichi yoo dhufee akkana darbi kottati keessummaadha kottati iddoo kanatti siin malaaminaan jedhee gara olitti akkas isin fidee kana jechuun gara fuulduraatti isin fidee yeroo sana nama fuulduratti ulfina argattu. Yoo namichichi garuu wayyoo iddoo hin taane ta'e iddoo kwaariitti ta'e iddoo tajaajiltootatti ta'e si kaasee achi duubatti si dabarsee yeroo sana iyyee laata jedhe. Aayidiyaan isaa akka kana. Isa kana irratti kennaan yaada akka nu ibsitudha. Lakkoo torbaa kaasee amma 14tti. Tole macaafa irra hin jiru akkasumatti ni dubbadha malee naaf qajeelcha tokko shinadhaan baanee namni tokko yoo na dubbise nan jaalladha yoo ammoo turas baate akkasumatti ni yaada ni keessatti dubbadhee darba. Si dubbiseera. Okay. Kutaa kanarratti akka nu hubadhutti Yesuus Kiristoos xiyyeeffannoo isaa guddaadhe batalayee waa'ee amantiitii fi waa'ee seeraati. Isaan harka seeraa Musee harkaa gatee amantii isaan keessa kaa'uudha shaakalli isaa yookaan ergamni isaa. Isaan garuu seericha irratti xiyyeeffatu. Akkasuma immoo waa'ee iddoo olaanaa filachuu isaanii Farisootaan yookaan barsiisota seeraatiin kan inni jedhee isaan iddoo olaanaa filatu. Gabaa keessatti illee iddoo ol jedhaa filatu. Akkasuma namoonni ulfina akka isaa gabaa keessatti kabaja barbaadu namni akka isaanii gugguufan barbaadu kana Yesuus yoo dubbate kana jechuun ofii isaaniitti iddoon isaan amma filatan Farisoonni iddoon isaan amma taa'aa jiran kun akkaataan isaan ittiin yeroo sana jiran suni iddoo isaanii miti kan isaan irra caalu abbaan keessummaa kan nama isarra caalu qaba ta'a iddoo sana yoo inni kaa'ate isin immoo hin qaanoftu kan jedhee waa'ee ofiisaa dubbachuu barbaada jedhee yaada. Yesuus Kiristoos Farisoonni iddoo sana qabataniiru nutu caalaa nuti ogeessota nutu karaa jireenyaa dhalootatti argisiisa jedhanii iddoo sana fudhatanii jiru. Haa ta'u malee isaan akka ta'utti waan hin hojjenneef abbaan ilma isaa tokkicha isa jaallatu ergeera. Inni immoo isaanirra hin caalee iddoo isaanii sana qabatee dhaloota hundumaa akka fayyisu waa'ee ofiisaa dubbachuu barbaade. Akkasuma waa'ee mana cidhaa namoota cidha hojjetanii wal qabsiisee dubbate. Namoota yeroo waamtanii fakkeenya abbaa cidichaa namoota barbaachisu waamee isaan immoo sababa dhiyeessanii inni tokko ani mushurraadha jedhee inni tokko immoo qotiyoon shaakalsiisa jedhee sababoota tokko kaa'ee inni kun immoo fayyina Israa'elii dhufe isaan garuu sababa Yesuus irra barbaaduudhaan fayyina sana simachuu dadhabuu isaanii. Kana waan isaan didaniif immoo namoota karaa bukkee jiran achi ba'iinaaf waame kan jedhe sun immoo warreen karaa bukkee jiran sun waa'ee namoota karaa bukkee jiranii dubbachuu otoo hin taane waa'ee warra carraan hin kennaminiif yookaan waa'ee warra fayyina sanaaf hin qophaa'inii dubbachuu barbaadetti jedhee fudhadhan kutaa sanarratti namoonni cidha sanaaf qophaa'an gaafa cidhi sun guyyaa isaa ga'ee akka isaan yaadachiisuu fi hojjetaa isaa itti erge. Hojjetaan ergame sun Yesuus Kiristoosidha. Kan inni itti ergame immoo Yihuudootatti yookaan Israa'elootatti jechuudha. Akka maal ta'uuf guyyaa sun akka dhiyaate Yesuus Kiristoos akka isaan yaadachiisuuf yaada garaa geeddarannaatti akka isaan dachaasuuf Yesuus kan isaaniif ergame. Isaan garuu isaaf deebii sababa dhiyeessanii akkuma inni fakkeenyaan dubbate jechuudha. Sanaatii booddee isaan waan didaniif namoonni bakkeedhaa waan mamassuun immoo dhaqee ollaa gashii kan inni jedhee sun immoo warreen fayyina sanaan ala jiran akkuma sila dubbanne waluma qabate ergaasaa isaanii naa waami jedhee
Dhuguman isiniin jedhaa warreen as jiran kana keessaa maaddii koo irraa kan nyaatu hin jiru jedhe dhumarratti jechuudha. Kana jechuun isin warri dubbii koo dhageessanii sababa funaantanii yookaan immoo narraa hin fudhanne kuni jireenya sana keessaa qooda hin qabdani. Garuu warri jireenya Majaa qulqulluun qabu hin jenne maqaa dubbisaa jirta. dhugaan isa maqaasa bira hin jiru ishiin hin jira. Fiinaa keessan keessaa dubbifama jechuudha. Gooftaan sinaa eebbisu. Eebbifame. Ayi bakka yaadni kanatti tollaanan amma dhumaatti fiti eege malee baay'ee bira dabarte mata duree keenya. Miti gooftaan sinaa eebbisu. Kan nuti barbaanne isa jalqaba taataa turte qofaadha. Isa mana cidhaatti daandirraa waan akkasii waamuu immoo nama biraatti waan kennetti jedheen ture edda gargaartee maal rakkoo qaba rakkoon kun. Okay. Lakkoofsa 714 keessatti kennaan ibsitee jirte. Anis immoo jalqaba yaada isaas ni kenneera. Inni hijoon mata dureen yookiin isin godhatteen tajaajiluu dandeessan kan. Topik isaamu. Ani akka kootti gad of deebis ol qabamta waan jedhuratti kan tajaajiluu nan filadha. Okay. Waa'ee nyaata dhugaatii keessaa baate. Okay, namni biraa. Miti waan tundumtuu amma tajaajiluudhaaf qophaa'eerra miti yeroo qo'annu. Mata duree akkamii yoo itti kennine yookiin seentariin dubbii kanaa maalidha? Hiikan isaa gooftaa Yesuus kan hundumaa odeessaa kan inni oolu maal barsiisuu barbaadeeti? Tokko gad of deebisu akka barannu lammaffaa immoo jireenyichaaf akka qophoofnu. Gooftaan isaa eebbisu. Namni kan biraa namni yaada addaa qabdu yoo jiraattan. Waa'ee Fariisotaatiif kan inni dubbate xiyyeeffannoo isaa inni guddaan isaan gad of deebisuu akka baran. Isaan keessa garuu gad of deebisuun hin jiru. Anatu beekaa anatu caalatu isaan keessa jira. Isaan garuu waa'ee uffataatiin wal qabsiisee waa baay'ee dubbatee ture jechuudha. Kanaaf gad of deebisuu akka isaan baran. Isaan garuu gad of deebisuun isaan keessa hin jiru. Waa'ee namoota dhukkubsattoo dura dubbatee turte irraan darbee. Bakkaleen namni dhukkubsataa yookaan godaannisa madaa waan akkasii qabu Israa'eloota gidduutti akka nama abaaramaatti lakkaa'amaa walgahii isaanii keessatti argamuun ulfaataadha. Yihuudoonni immoo sababiin isaan Yesuus isaan karaa ittiin isaa dhiyeessan barbaadu dubbisaa fudhachuu hin barbaadanii arramuu maal jedha laata arramuu maal dubbata laata kan jedhan yeroo hundumaa kan isaan ittiin isaa argamanii innis immoo yaada isaanii waan beekuuf dubbii sana isaan harkaa baasuu fi dubbii yoo harkaa baase immoo dubbii sanarra dhaabbatee namoota kan biroo barsiisuu yaada isaanii sirrii akka hin taane dhaloota hubachiisuu yaada isaa isa sirrii sana dhaloota keessa kaa'uudha xiyyeeffannoo isaa waan ta'eedhaa fi kutaan dubbii kanarratti waa'ee kutaa kana kanuma dubbatadhee yaada. Eebbifamaa kanaafuu nuti hundumtuu yaada ijoo tokko keessaa fudhannee darbuutu nurra jiraata. Amma gooftaa Yesuus waa'ee nyaataa dhugaatii, waa'ee dhaquu guddaa, waa'ee teessoo guddaa, teessoo xinnaa otoo hin ta'in wanti inni barsiisu bakka waa'ee jireenya keenyaan gad of deebinee jiraachuudha. Kan inni barsiisudha caalaa yeroota sana warra Fariisotaatti. Maaddii warra Fariisotaatti baay'inaan kan waaman isaanuma. Malee isaan abbuma argan baay'ee waamanii. Tarii namichi dhagni isaa bokokaa achi keessa jiru suniyyuu sababii qorumsatiif ta'uu danda'a kan inni dhaqe. Dursanii gooftaadhaan maa fayyiftayyuu hin jenne gooftaan humti isaan gaafate illee deebii deebisuu didan. Kana jechuun jarri duraanuyyuu walii galanii namicha kana kaa'anii gaaduu barbaadanii har'a bakka fuuldura keenyatti immoo ilaalla waan inni godhu akka waan jechuuti jaalalaaf hollaa waan ta'aniif fira waan ta'aniif kan isaan affeeranii kanaan dura yeroo hundumaa gaadaa turan waan ta'eef. Gooftaa Yesuusis immoo lakki naquu isin fira kootii miti isin hin jaalattanii na gaadduu yeroo hundumaa na qortuu hin jenne. Yeroo baay'ee isaan fuulduratti hojiin inni hojjetu hojii guyyaa sanbataati. Keessumatti namoota fayyisuu. Miti hojii guyyaa sanbataati yeroo baay'ee. Kana keessatti waan tokkoon isin yaadachiisaa lakkoofsa 11 jira jechuudha. Inni isin amma jettan lakkoofsa 11 jira. Wanti nuti otoo hin tuqin darbine lakkoofsa 12 amma 4 gidduutti maal jedhaa nama
warra waamicha dhaqan otoo hin taane warra waame abbaa waame sanatti immoo dubbata. Ati immoo namichi nana yeroo namaa waamtu maal godhi warra guguddoo qofa waaminii warra boru harka koo naa deebisu jettu warra boru har'a ani kana godhee fi isaan immoo boru kana naa godhu jettu waaminii warra ni koomentii kennee fi isaan immoo boru sheerii naa godhu jettuuti. Isinitti hin tolle? Okay, warra akkasii waaminii daadootti hin bu'inii jechuudha walumaa galatti. Yeroo darbe waan akkasii ilaalle ta'e hin beeku. Yeroo gootu akkanumatti cal jedhituma godhiidha walumaa galatti. Kanaaf ati garuu waamicha yommuu godhattu warra waan yaatan hin qabne, warra bu'aan dhagna isaanii hir'ate, warra naafatan, warra jaaman ayyaana argattaa isaan waan si deebisan hin qabanii Waaqayyo garuu du'aa kan warra qajeelotaatti siif deebisaa. Ameen hin jettani? Ameen ameen. Gooftaan sinaa eebbisu yaada. Kun egaa amma gara hafuuratti hiiknee inni waamu gooftaa keenya Yesuusidha yoo jenne gooftaa Yesuus ayyaana waan argatu hin qabu sababii waan nu waameef already durmaan ayyaanni kan taate waan ta'eef jechuudha ayyaana waan argatu waan addaa hin qabu. Iddoo inni akka foonitti ilaaletti akkuma foonitti ilaaluutu irra jiraata jechuu barbaadetan. So namicha isa waamuttis hin dubbate nama akka keetii qofa waldoota akka keetii qofa namoota gurguddoo akka keetii qofa namoota keetii qofa waamtee isaan yoo ati waamtes yoo nyaatanis yoo dhuganis wanta addaa waan isaan sii godhan hin qabu. Addatti gaafuma biraa deebi'anis waamuu harka keessi deebisu waan si galateeffatan waan eebba keessaa argattu hin qabdudha. Yoo garuu warra qaamni isaanii naafate warra beela'anii nyaatan warra rakkatan warra gidiraa garaagaraa keessa jiran waamtee yoo nyaachifte immoo isaanii akka waan si deebisan hin qaban garuu ayyaana argattaa. Ayyaana immoo wanti caalee hin jiru. Waaqayyotu bakka isaanii gatii keessiif deebisaa. Du'aa ka'uu warra qajeelotaatti jedha. Gooftaan sinaa eebbisu. So, okay. As keessatti waan tokko ilaallu. Wanto asirra hin darbin as keessatti waan tokko ilaallu miti. Yeroo Waaqayyo isin waamu namoota akkamii turtan? Nama gadi. Iddoo qaban. Boru nama akkamii turte ati yeroo waamamtu yeroo reefu waamamtu? Okay, ani yeroo waamamu barataadha. Deebisiiti baay'ee achi fagoos miti waggaa 5 irra hin caalu jedheen. Fagoo miti. Fagoo miti. Eeshi Pheexroos mana caalan turre hoo jedhate eeshi. Ani kana naman bara 2011 gaafa bultii 2 ji'a lammaffaa ganama naannoo sa'aatii 4 namane. Sa'aatii shifaana qabadhee jira jechuudha. Kun qabxitti naa qabamuu qabadhee yaada. In argatta gaafadhatte. Nani yeroo sana tokko yaa'u ijoollummaaniis ni jiraata. Ani akkatti namani yaa'uun jaaladhuun ture baay'een jaaladhuun ture amantii kana ijoollee gooftaa fudhatanii nu faana baratanillee gaafa utaalloon qabee isiniin isin dhukkubaadha utaalloon sin qabaa jennee baay'ee jeegna ijoollee tokko tokko faana. Barreeffama tokko dubbiseetanii FB otoo ilaaluu waa'ee kiristaanummaa wal qabatu qaamee keessadha gaaf tokko taa'ee dubbisee
barreeffama sanarraa waa hubadheen gaaf sana akkanii gooftaa amanu murteesse lafa sana taa'e jechuudha. Yeroo sanatti barreeffamni suni baay'ee jireenya koo jijjiire akkan gooftaa fudhachuudhaaf murteessullee na godhe barreeffama sana dubbisee yaagaa yeroo isaatti malee hin ta'u waan ta'eef turee qaamee keessa ta'uuf kanan murteesse ji'a lammaffaa ga'ee guyyichatti gooftaa fudhadhee yaagaa amma kana jedhee waan dhiisee gahaadha ka yoon babal'ise baay'ee deema waan ta'eef. Haa ta'u gooftaan saayibus saampilii nama keessaa fudhachuuf waan itti yaaduu qabnu nuti yeroo waamamnu namoota sooriyyoota turre moo ogeessota turre moo namoota akka kamii turre namoota gurguddoo turre moo sayedhu yaaduun gaarii ayeetan iddoo kanatti namichaan yeroo waamtu ati nama akkasii warra akkas godhachuu danda'an waamniti warra gochuu hin dandeenye waamee jedha gara yaada keenyatti yoo deebine ani yeroo waamamu itti dhanna isa gara gadiitti itti dhanna fakkeenya cidha guddichaa ta'e itti dhanna garuu yeroo waamamanii nama akkamiin tureera Phexros maqaan isaa Phaawulos Qorontoota jalqabaa keessatti boqonnaa tokkotti fakkaata yeroo waamamtan isin akka namaatti akkana turtanii qomoon keessan kana miti hojiin keessan kana miti waan itti waamamuun hin taane tokkotti waamamtan jechuudha walumaa galatti. Amma too nama hundumaa tokkoon akkamitti waamamte jedhee kan boruu kanarraa yaada adda arganna jechuudha. Garuu yeroo argannu walumaa galatti akka itti yaadnu ani yeroo waamamu nama akkamiin ture amma jechuudha. Kanaafuu teessoon keenya yeroo waamnu akkam ture teessoon keenya nama akkamiin inni gara fuulduraa immoo akkam ta'u yaaduun qajeelaa ta'e waan natti mul'ateef gaafii warri qabdan iddoo kanatti qabadha. Lakkoofsa 15 irraa kaasee waa'ee fakkeenya cidha guddichaati kennaan waan muraasa isaa keessaa ibsuudhaaf yaaltetti. Kanaafuu warra isaa wajjin maaddiitti taa'an keessaa tokko yommuu dhaga'e Yesuusin maaddii mootummaa Waaqayyootti kan dhiyaatu ayyaantudha jedhee jedha. Amagaa jalqabni isaa namicha fayyisee nyaataaf dhaqee namicha fayyisee achi ennaa laallu namoonni kaan isaanii teessoo guddaa fudhataniiru kaan isaanii iyyuu bakka hin qabanii achi kaasetu fakkeenyaan fudhatee isaan barsiisee ati akkas godhi ati immoo akkana godhi inni waamamte akkana godhi inni waamte immoo akkana godhi jedhetu edda barsiisee namni tokko isaan hin ga'eetu maaddii mootummaa Waaqayyoo jedhee jidduudhuma argitanii akkamitti nu taalee dhaqee waa'ee mootummaa Waaqayyoo dhaqe. Mootummaa Waaqayyoo keessaa nyaachuun dhugaatiin jira maaddiin yeroo baay'ee irra deddeebi'ee jira. Kennaa illee kaaftetti amma mootummaa Waaqayyoo keessa nyaachuun dhugaatiin jira maaliif waa'ee maaddii mootummaa Waaqayyoo haasa'a kitaabni qulqulluun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaatiin gaafa irbaata xumuraa laastooppar yookiin irbaata qulqulluu sana nu fudhatu maal jedheen waa'ee nyaataaf dhugaatii kana. Amma yoomittan dhufee si wajjin nyaadha jedheen. Amman deebi'ee mootummaa Waaqayyoo mootummaa abbaa keessatti maaddiitti sinfana taa'utti kan yaadannoo godhadhaa dheetu kan inni dhaabee seera irbaata qulqulluu sana seera godhee dhaabee deemu jechaadha. Taankiyoo. Kanaafuu jechaa jiraam. Achitti nyaachuuf dhugaatiin jiraayi. Phaawulos immoo maal jedha? Mootummaa Waaqayyoo mootummaa maalii miti jedha? Mootummaa nyaachaaf dhugaatii miti. Too maal goona waliin aggaacha'uu? Asirratti nyaata dhugaatti fakkeessee kan inni dubbatu sagalee Waaqayyooti. Waa'ee macaafa qulqulluutii fi waa'ee afura qulqulluutti dubbatee yaadan. Fakkeenyaaf amma gaafa Samariyaa suni bishaan isaa kennite anarraa kan dhugu bishaan irra sii kennu kanarraa kan dhugu deebiin dhoobatu jennaani ati Abrahaam irra caaltaa bishaan kana Yaaqoobtu baasee jettee dubbatte. So akkasuma immoo Yohaannis keessatti illee ana buddeena jireenyaati ana nyaadhaa jedhee waa'ee nyaataa dhugaatii kana kan inni dubbatuu fi waa'ee sagalee isaa fudhatan fudhatanii waa'ee macaafa qulqulluu kana nyaata dubbata jechuudha. Kennaan immoo sagaleen isaa macaafni qulqulluu wangeelli immoo mootummaa Waaqayyoo keessa jira jetti. Okay, gooftaan sin eebbisu. Kanaaf Yesuus yeroo daadhii wayinii dhugu ammatti deebi'ee daadhii wayinii isin wajjin dhugu kan jedhee waa'ee hafuurati malee waa'ee nyaataaf dhugaatii miti jettee GDG gaasti. Sanuti DGD jenna abbaan ta'e immoo GDG jedhee seedhe. Eeyyudha abbaan taata.
key just seenii abbaan ta'e gooftaan sana ibsu abbaan taate yoo jiraattu beeksi. Eeguudha raasimu. Baawuleedha. Otoo gadi hin bu'in abdii gara olaanaatti otoo ol deebiin natti tolu. Lakkoofsa olitti. Oliin deebiin gaaffii yoo qabaatte kaa'adhu jenne xumurreetu duubatti deebina. Gaaffii irratti qofa deebina. Okay. Yaa waa'ee nyaataaf dhugaatii nam deebisu hin jiru ta'e darbuu keenya gaa fakkeenyicha fudhannaa soo fakkeenyi isaa akka kanaadha jedhe gooftaa Yesuusii. Yesuus garuu namni tokko jedhe cidha godhatee namoota baay'ee waame. Sana booda yeroo nyaataa ga'e amma kottaa hundumtuu waamamaniiru jechuudha. Warri waamaman sana yeroo nyaataa hin geenye ture. Yeroo nyaataa yeroo ga'u amma kottaa hundumtuu qophaa'eeraa kottaa jedhee jedha. Sana booda namootatti hime natti fakkaata. So warri waamamanii garuu hundumti isaanii akkatti dhufnu hin qabnu jedhanii hojjeticha dhimma garaa garaa himuu jalqabanii jedha. Waa'ee lafaa, waa'ee sangaa, waa'ee haadha manaa waan hundumaa waan baay'eetu jira garuu walumaa galatti warri waamaman hundumtu isaa akkatti dhufan akka hin qabne dhimma akka qaban itti himanii jedha. Kana booda hojjetitti galee kana gooftaa isaatti himee jedha. Gooftaa namoonni ati waamichatti waamte yeroo dhaqee isaan yaadachiisu biizii ta'anii jiru. Kanaafuu nyaanni immoo nyaata qophaa'eera. Wanti hundumtuu ga'eera. Yeroon isaas ga'eera. Nyaannis qophaa'eera. So kan hundumaa yeroo sanatti immoo abbaan cidichaa aaree hojjeta isaatiin ariifadhu gara karaa gurguddaatii fi karaa qaxxaamuraa yookiin masqalii ta'ennu mandara keessaa dhaqeetti waan nyaatan warra hin qabne warra bu'aa dhagna isaanii hir'ate warra jaaman warra naafatan ol galchi jedheeni. Kana booda akkuma tabboomte godheera immoo yeroo jedhu ammas immoo bakki ammayyuu jira jedhee jedha. Ammayyuu bakki jira wanti nyaatamu kun lafatti hafuu hin qabu. Namoota amma naan jettee fi karaa gurguddaa sanatti ba'eera. Iddoo ati itti na ergite dhaqeera jennaan amma immoo dabalataa gara karaa gurguddaa biyya keessatti kelloota duubatti bahiitee manni koo amma guututti olaa galanii nuffisiisi jedha. Gooftaan sinaa eebbisu. Kana irratti nama ibsanuu kennuu barbaannaa. Misgaana fi kennaa ture iyyuu misgaanaan deebi'ee dhufe moo hin deebine? Misgaana hin deebine yoo ta'e Anna Mirbasaa kennaa leelloo warqee. Okay. Namni nan barbaadu hin jiru. Paawuloos dhufte moo jirta? Paawuloos dubbachuu barbaadda? Asirratti waan ani qayyabadhan qaban isa baay'ee zoomiin kun naan banu. Sababii kana baay'ee na jeeqa miitingii kana tasuma naan banu na jeeqa beektaa isa baay'ee lafa waayifaa dhageettani kanan intinaa ta'u soyyuu baay'ee na didaan ittiin qophoofnes gara fuulduraatti yeroo kanaan dura toora keessa seenin ture waan qayyabadhan qabdiifama wajjin guyyaa bira garuu. Gooftaan seebisu namni yaada qabdan namni waa'ee kana waan xiqqoo ibsatti kennuu barbaadda. Asirratti fedhu. Wanti karaa bal'aa karaa gurguddaa fi akkasuma immoo kellaa duuba jedhu kuni ani ammas akka macaafa kanarraa waa'ee mootummaa waaqayyoo bal'achuu waaqayyootti fudhadhee akkuma wangeela Kiristoos sagaleen jedhu wayiin jira. Warri kan miitii godhaa of biraa ishii qofaarraa. Mootummaa waaqayyoo gurguddoota birasii xixiqqoo birasii warra gaddeebi'oos warra ogummaa qabanii sun akka ga'u deemitoo iddoo sanaan ga'ii hunduma isaanii fidii amma manni koo guututti kan jedhu lubbu qabeessi hundumtuu dubbii sagalee waaqayyoo kana akka dhaga'u waa'ee kanaa dubbatee yaada hojjetaa suufaadha Yesuus Kiristoosidha. Garuu Yesuus Kiristoos bartoota isaa bakka buusee egaa amma gaafa dubbii sana hiikannoo har'a wangeelli waaqayyoo iddoo hundumatti akka babal'atu waa'ee mootummaa waaqayyoo bitalayyani mana cidhaa sana yookaan immoo abbaan cidhaa suni gooftaa waaqayyootti fudhadhaan jechuudha. Innaa waa'ee kanaa dubbata jedhee akkasitti naagate yaada. Haa ta'u gooftaan sinaa eebbisu. Cidhaa keessatti inni fuudhee inni ishiin fuudhamtee. Waan kaa'een qabu kan waa'ee mootummaa waaqayyoo dubbachuu barbaadetu dubbata malee mushurraan ishiidhaa misirroon isaanii waan jedhu jiru qabataa. Hin jiru yoo ta'een
otoodhuma hin jiraanne jallisnee cidhaadhaan naaree nuti otuma abbaa fuudhufaadha. Heerumti hin dandeenye. Eeshi hirphata. Tole sina eebbisuu walumaa galatti kutichi waa'ee mootummaa Waaqayyooti. Haa ta'uti mootummaadhuma isaan eeggatanii wal qabsiiseetu kan lafa sanatti dubbatu. Gara karaa gurguddaatti baatii warra hin malleef waamaa jechuun immoo hiika mataasaa danda'e qaba. Jarri kan isaan yaadaa jiran waa'ee mootummaa isa Israa'eliif mootummaa deebista jedhudha eegaa jiru. Inni kun beekamaadha yaada isaanii keessatti. Haa ta'uti gooftaa Yesuus garuu jedheen gooftaa Yesuus gosa 16 irratti Yesuus garuu namni tokko jedhe waa'ee sanaa erga kaasee booda abbaan cidhichaa gooftaa Yesuusidha. Misirroon immoo waldaa kiristaanaati. Waldaa kiristaanaa jechuun nudha, namadha. Isaan fudhachuu dhufaa jechuudha. Kun beekamaadha. Haa ta'uti lafa sanatti kan inni wal fakkeessee dubbatu warri isaaniin malu warri gooftaa Yesuus isaan dhufee isaan hin didanii waamicha tuffatanii haa ta'uti isaan warra gaddeebi'oo dhaqaatii waamaa daandii amma karaa gurguddaatti ba'a jechuun bakkatti kadhataa yeroo baay'ee kan taa'u daandii irradha. Daandii gurguddaarra taa'ee kadhata jechuudha. Warri qaama hir'uu ta'an daandii gurguddaarra ta'a. Kellaa duuba fa'a itti bahiitii dhaqaatii fidaa jechuun warra Yesuus kan inni dhufee fi Israa'eliif jedhanii jalqaba Israa'eliif dhufee garuu isaaniif hin malle warri Yihuudootaa jechuudha. Kanaaf maal godhii? Warri Yihuudootaa erga diidanii maal godhii? Warra biraatti darbii Yesuus nama hundumaaf hin ga'a. Fayyinni kun isaaniif hin ga'a. Warra gaddeebi'oo warra akka isaaniitti akka Yihuudootaatti gaddeebi'oodha jedhamanii namni tuffatee bira darbee isaan kanatti dhaqii himi. Isaantu dhaqee maal godhaa? Bakka qabata. Bakki ammayyuu ganaadha jedhanii kan isaan himan immoo warra hin malleef sana dhaqaatii nuffisiisaaf fidaa jechuun hiika waa'ee mootummaa Waaqayyoo nama hundumaaf warra hin malleef gooftaa Yesuus warra of tuultota jalaa warra beekne jedhan jalaa dhoksitee warra wallaalotatti waan mul'ifteef isa jedhu faana walitti hidhata qabaa jechuudha. Thank you. Gooftaan isaa eebbisuuf. Yaada dabalataa fi gaaffii yoo qabaatan asitti qabadhaati. Gaaffiin itti aanu bartuu Yesuus irraa kan barbaadamu yeroo darbe qo'annee turre Maatiyuus boqonnaa 10:7-8 gidduu kan jiru waliin qabsiiftanii amma gaha jalqaba warra Farisootaa keessaa hangafa keessaa tokko mana nyaata dhaqee achitti namicha fayyisee achirraa kaasee immoo warra taa'an ilaalee isaanitti immoo dubbate achirraa kaasee immoo warra keessummaa sana waamanitti dubbate isaan kana hundumaa adda xumuree booda indaganaa namicha kan biraa fakkeenyan cidha isa guddaa kan kanaa otoo hin ta'in kan kanarra kan caale lafti hundumtu iddoo hundumaayyuu dhufanii cidha sanatti hirmaachuu kan danda'an itti hime jechuudha. Fakkeenyaan itti hime kanaafuu fakkeenya fudhatee nama tokkotu akkas godheedha. Namichi sun eenyunni isa jedhu bataan fayyis kennaan fayyisee ibsuu yaalanii nama tokkotu cidha qaba ture. So cidha isaa irratti jalqaba namoota akkasii warra dhiyoo warra akkanaa warra naannoo durseen dursee kan waan xalayaan kan qaqqabe. Garuu yaadachiisumaaf bakka yeroon isaa ga'eera amma wanti hundumtuu qophaa'eera kottaa yeroo jedhanii namoonni dursee xalayaa isaan qaqqabe waamichi isaan qaqqabe sun hundi isaanii biizii ta'anii sababii garaagaraa tarreessan. So sababii isaan tarreessan kanaaf nyaanni baduu hin qabu waan ta'eef yeroon isaa yeroo biraatti darbuuf hin qabu waan ta'eef sababii kanaatiif dirqama nyaatichi lafatti baduu irraa warra fagoo jiran warra dallaa keessa daandii guddaarra deddeemaa jiran ala warra jiran isaan waamaa jedhee ergammoo isaanis waamee ammayyuu manni hin guunne ammayyuu nyaachisi kan baay'eetu irraa hafee jira jedhee akkas taanan kellaa duubatti achi bahii naannoo wannoo karaa biyyattiitti baasutti achi bahii daandii isa guddaa shii masqalanyaa shii as keessaa otoo hin ta'in qofa isa guddaa isa kiroos kaantireettus biyya keessatti daandii konkolaataa fagoo biyya garaagaraa deddeemu maal jettu hin beeku. Isatti achi bahiitii kellaa dugda duubatti mandara dugda duubatti bahiitii mandara kan biraati akka dhufanitti waamii amma manni koo guututti jedhee. Gooftaan sanaaf kanaaf lakkoofsa 24 irratti ani isinitti himoo jarreen dura waamamanii didan sana keessaa tokkollee maaddii koorraa waa afaaniin hin qaban jedhee. Waamamaniiru
yaadachiifamaniiru still busy ta'anii jechuudha. Hin dhufne otoo hin dhufin immoo nyaachuun hin jiru jechuudha. Gooftaan sinaa eebbisu. Lakkoofsa 25 irraa kaasee immoo dhubeetu lakkoofsa hin qabne isaan duukaa otoo deemanii Yesuus gara isaaniitti garagalee jedha. Amma gaa waa'een bizii ta'uu jira, waa'een sangaa jira, waa'een haadha manaa fuudhuu jira. Tokkumaan iyyuu maqaan ishii waan baay'eedha waanumatu kana bichaa dagale. Tokko dhiyoon niitii fuudhee tokko dhiyoon camadee sangaa kana dhiyoon bitee jedhee tokko lafan bitee jedhe. Isaan kun hundumtuu bizii waan itti ta'an jira. Waa'ee lafaa, waa'ee sangaa fi waa'ee haadha manaa kan biraas jiraachuu danda'an beeku. So isaan kanarraa namoonni akka kanatti dhaqamanii bartoonni isaa immoo maaltu irraa eegama yookiin walumaa gala nama isa duukaan bu'a jedhurraa maaltu eegama jedhudha. Lakkoofsa 25 kaasee nama ibsuu danda'u. Amma 33tti yoo ta'e rakkoon yookiin amma 32 33tti. Kanaan dura qo'anneera kana. Dubbadhu. Dubbadhu. Argameeti. Akkuma silan jedhu garuu otoo na dubbiste xiqqoo lakkoofsa sana barreessite. Lakkoofsa 25 irraa kaasee maal jedhaa? Mata dureen isaa bartuu Yesuus irraa kan barbaadamu jedhaa. Kana booda maal jedhaa namni gara koo dhufu abbaa isaatiif haadha isaa, haadha manaa isaatiif ijoollee isaa, obboloota isaatii fi obboleettota isaa ofii isaa ana caalatti kan jaallatu bartuu koo ta'uu hin danda'u. Fannoo isaa sanaaf jedhee baatee na duukaa anaaf jedhee baatee na duukaa kan hin buune bartuu koo ta'uu hin danda'u. Isin keessaa namni mana dhagaa ijaaruu yoo barbaade duraan dursee horiitti mana sana ijaaree raawwatu qaba yoo ta'e taa'ee shallaguu qaba yookiin kan hin shallagne eenyunni. Kanaa achi hundee isaa kaa'ee ijaarsa manichaa yoo raawwachuu dadhabe kan kana argan hundumtuu itti ga'isu. Ilaa namni kun ijaaruu jalqabe garuu duuchuu dadhabe jedhuuni. Yookiis mootii kan biraa wajjin kan walitti duulu isa loltuu 20,000 itti dhufu kana loltuu 10,000 ittiin qabuu danda'a yoo ta'e duraan dursee taa'ee kan hin mari'anne. Hin danda'u yoo ta'e garuu mootichi isa loluudhaaf ka'ee sun fagoo otoo jiruu namoota isaatti ergee nagaa buusuudhaaf kadhata. Akkuma kanatti eenyullee isin keessaa qabeenya isaa hundumaa kan gadi hin dhiifne bartuu koo ta'uu hin danda'u. Kutaa kanarratti an akka hubadhutti jalqabuma kaasee fannoo isaa baattatee ana dura kan bu'edha. Ofirra nama kan jaallatu kan jedhu kuni tokko Yesuus Kiristoosiif hangafa akka kenninu. Kana gaafa jedhu hangafa gaafa jedhu kennaa otoo hin taane ofii keenya akka kenninu yookaan akka of gannu ofii keenya waa'ee ofii keenyaa dhiisnee akkasuma biyya lafaa jaallachuu dhiisnee garaa keenya guutuu gooftaa duukaa akka buunu kan ibsu. Akkasuma immoo fannoo isaa baattatee kan jedhu masqalii isarratti fannifame isa mormatti rarraafatan kan otoo hin taane sababbii kan Kiristoos taanee fi sababbii isaaf adda baanee fi rakkina gidiraa waraansa garaagaraa sababbii kan Kiristoos biyya lafaaf seexana irra nurra gahu baannee otoo hin gungumin otoo sababa hin dhiyeessin gooftaa duukaa bu'uu akka qabnu ibsaa. Ofirra anarra waan biraa kan jaallatu kan jedhu sun immoo akkuma amma sila ibsamaa ture jarreen kan sababa dhiyeessanii sababa kana dhiyeessuu akka hin qabne yeroon kun yeroodha tun jedhee akkuma Phaawulos jedhe sana yeroo hundumaa waaqayyoof akka adda baanu waaqayyoof akka abboomamnu waan hundumarra immoo waaqayyoon guddisnee akka jaallannu kan ibsudha. Akkasuma immoo gadi siqee kan dubbatu waa'ee fannooti. Waa'ee fannoo sila dubbadheera. Ammuma kana yaadadha. Tole gooftaan sinaa eebbisu. Eebbifamee gaadhaan namni kan biraatti dabaluu barbaadan. Namoota shanaaf filataman duwwaadha moo namoota keessaa filachaa jiru? Maatte? Mana keessa dubbachuu hin danda'amu. Dubbachuu dandeessa. Amma banaa. Yeroo nan eebedu irraan kanaaf amma banaa. Garuu muraasan dubbadha. Haa ta'u. Bakkee kanatti
bartuu Yesuus irraa kan barbaadamu kan jedhuu fi bakkee kanatti kan inni dubbii sagalee Waaqayyoo keessatti nutti dubbatu namni gara koo dhufu abbaa isaa fi haadha isaa haa dhiisu jedha. Abbaa isaa fi haadha isaa haa dhiisu gizee jedhu eenyumayyuu Yesuus Kiristoos irra caalchisee akka hin jaalanne gaarii godhee nu hubachiisa. Abbaa isaa kan filatu haadha isaa kan filatu anaaf kan malee miti jedheera waan ta'eef abbaa isaarras haadha isaarras caalchisee kana na jaallatu waan jedheef hundumarra caalchisnee waan ta'eef tokko akka isa jaallannudha dubbii sagalee isaa keessatti kan inni nutti dubbatu. Haa ta'uyyuu malee ijoollonni isaa jedhe obboloota isaa fi obbolootiin isaayyuu hin dhiisu jedhe isaanirra caalchisee kan na jaallatu sana waan ta'eef jechuudha. Bartuu koo ta'uu hin danda'u jedhee. Bakkee kanatti kan eenyunni abbaarra haadharra bakka caalchisnee akka nuti jaallannuu fi kan inni bakkee kanatti nutti himu jechuudha. Fannoo isaa baatee immoo fannoo isaa baatee ana duukaa haa bu'u kan jedhu akka torri biyyi lafaa masqalii irratti jedhanii baatanii deeman kana osoo hin ta'in fannoo isaa baatee na duukaa kan deemu kan na duukaa haa deemu kan jedhu suni rakkina gooftaan keenya Yesuus Kiristoos baate suni fannoo isaa haa baatu kan jedhu fannoo innis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wanta lafarratti itti dhufe sana ofii isaatiif danda'ee baatee nutis gaafa isa duukaa bu'uu dandeenyu fannoo mataa keenya qorumsaarra nutti dhufu rakkinarra nutti dhufu wanta sana hunduma dandeenye keessa darbine suni fannoo mataa keenya baatanii isa deemnu. Inni fannoo isaa baatee ana duukaa haa bu'u kan inni jedhe suni isa kanadha jedheetiin ni hubadha. Bakkee kanatti immoo isin keessaa namni nama ookittiin immoo dhagaa ijaaru barbaadu. Duraan dursee mana ijaaruudhaaf yookaan immoo dhagaa ijaaruu kan barbaadu horii ittiin mana ijaarratu sana waan ittiin ijaarrachuu waan ittiin gochuu barbaade sana duraan dursee maal ashallagatu jedha. Bakkee kanatti duraan dursee horii sana maal ashallagatu jedhe kanaa achi immoo hundee ittiin ijaaruu yookaan immoo manicha sana raawwachuu akka duubatti abdii kutatee akka hin hafneef kan ittiin ijaaru sana akka ijaaruu danda'u sana dursee akeekkatu garuu booddee maal godhu achi qaqqabee akkuma amma fannoo isaa battatee adeemu jedhe sana itti seenee duubatti deebi'e osoo hin taane aga dhumaatti fannoo isaa battatee akka deemu ittiin ijaaruu kan barbaade sana shallagatee dursee maal godhu akka duubatti hin deebine karoorfatee irratti akka dhaabbatu isa kana akkas jedhee nu hubadha. Ilaa namni bakkee kanatti immoo gadi siqeetii ammasii yookiis mootii yookiin immoo kan mootii kan biraa wajjin kan walitti hin duullillee bakkee kanatti xiqqooshii I think isiniif yoo dhufe dubbachuu dandeessu isiniif akkanaa dhufetti kan inni dubbadhe mootii kan biraa wajjin kan walitti hin duulle isa loltuu kamiin yookiin immoo diigama itti dhufu keessaa loltuu kam kudhan itti qabuu danda'u yoo ta'e duraan dursee immoo kan hin mararsiifanne yookiin I think yoo afaan itti na jalaa badee isiniif isinii ibuu danda'a. Gadi siqee qabxiisa tokko isa immoo inni nani dubbachuu barbaade akkuma kanatti eenyu illee isa keessaa yoo qabeenya isaa hunduma kudhan keessaa isa jedhu san hangafa anaaf kan jedhu suni eenyumayyuu dura hangafummaa isa mabaa jedhu sanitti maalitti fudhannu osoo hin ta'in hangafa dursee gaafa haanni Kiristoos Yesuusiin kadhatte hangafa gizee dursa ilma ishee argatte akkuma wareegde sana hangafa dursitee Saamu'eeliin isaaf kennite waan ta'eef bakkee sanatti hangafa sana ofiif otoo hin ta'in nama waaqayyoof erga wareegametti dabarsanii waaqayyoof kennu sana I think akkas jedheen fudhadha. Gooftaan sana eebbisu. Kutaa kanarra turuu waan qabnuuf namni hundumtuu akka irratti dubbatu barbaade akka hojjetan shanii kaasee hamma dhumaatti waa'ee namichaa haasofne waa'ee farisootaa haasofne waa'ee isa fayyaa haasofne waa'ee cidhaa haasofne nyaanne dhugne amma garuu kan nurraa barbaadamu maali? Okay, gaafin isin gaafadha. Namoonni suni yeroo gooftaa Yesuus maalitti gaafa yeroo abbaan cidhaa isaa waamee toleedhanii kan dhufan jiru kan dhiisanis akkuma jiran miti. Alright. Toleedhanii kan dhufan sana akka fuuraa wayittaa fudhannume namoota amananaa jennu. Yeroo waaqayyo isaa waame namoota okay jedhanii gooftaa Yesuusin fudhatan jechuudha haa jennu.
Namooti 25 irra jiran garuu 26 kan jiran garuu jecha tokko duuka bu'aa kan jedhu wayii waan argattu akka ta'e. Lakkoo 27 irratti bartuu duuka buutu amanaa maali garaagarummaan isaanii? Amanaa duuka bu'uu bartuu. Lakkoofsa 27 irratti fannoo isaa anaaf jedhee kan baasudha. Haa ta'u. Maal rakkisanii fannoo isaa haa ta'u fannoo kee haa ta'u. Kan inni isin gaafadhe adeemsa. Bartuun nama gooftaa isaarraa baratudha. Duuka buutuu jechuun kan murteessee duuka bu'u yookaan immoo duuka buutuu jechuun gaafa kan faana dhooftuu yookaan nama wanta tokko duuka deemudha. Nama Kiristoos duuka deemu yookaan nama sagalicha kanaaf adda ba'edha jedhee fudhaa. Amanaan immoo nama akkasumatti amanee jireenyuma jiddugaleessa wayii jiraatudha. Amanaan namni amane tokko jechuudha. Nama amanaanii fi amantiin akka garaagarummaa qabu hin beekna. Bartuun kun immoo nama gooftarraa baratu. Nama bartoota turanii bartoonni gooftaa bartoota duuka buutonni immoo warri isa hordofanis immoo jiru. Akka kanatti naa gali. Alright. Ati kam? Ani duuka buutuudha. Alright. Namni bartuu yookiin amanaa ta'e hoo gidduu keenya jira? Gooftaan sanaaf. Dammoo yaada xiqqoon amma muraasa naa gali waa'ee dubbii kanarratti. Akka rakkoon sii galeera. Namni kan biraa. Waa'ee inni barbaade dhugaa. Sii galeera waan argaa jira. Eeshi ibsime. Waa'ee dubbii isa gara dhumaarratti ibsatti hin kennamne macaafni waan na bira hin jirreef natti hin tolle. Gara dhumaarratti waa'ee eenyutu lola dhaquudhaaf ka'ee nama isaa dursee hin qopheeffanne yookaan immoo mana ijaaruu kan jedhu kuni waa'ee ofiisaa dubbatadhee yaadanii. Mana ijaaruuf suni waa'ee mootummaa Waaqayyoo akkasuma immoo namoota mootummaa Waaqayyootiif qopheessuu waa'ee kanaa dubbata jedhee yaada. Akkasuma immoo eenyutu lola dhaquuf ka'ee ana duuka kan bu'uu barbaadu dursee of kennuu qaba. Ofiisaa murteessuu qaba jedhee akkasuma immoo qabeenya isaa kennuu qaba. Kan jedhu suni waa'ee namoota gargaaruu akkasuma akkuma waa'ee sooressicha gowwaatiin wal fakkeessee dubbate sana jechuudha. Qabeenya qaba gammadi yaa lubbuu koo kan jedhe sana waliin qabsiisee akkuma dubbate namoonni ofittoo akka hin taane birrii akka hin jaallanne kan jedhu waa'ee kanaa ibsuu barbaade akkasuma immoo kana dubbatee ka'ee namni akka of kennan murteessanii gooftaa duukaa akka bu'an dubbataa. Waa'een immoo mana ijaarsaaf kan jedhu suni nama qopheessu nama duuka bu'u nama arra jireenya akkasuma bartoota hundeessee darbe kanatti jechuudha nama gooftaa duuka bu'uun hundeessuu waa'ee kanaa dubbachuu barbaada jedhee yaada. Isa gara dhumaa waa'ee loltuu dubbates waama kanaa dubbata. Waa'een loltuu eenyutu lola dhaquuf ka'ee dursee loltoota hin qopheeffanne eenyutu mana ijaaruuf ka'ee wanta mana sanaan ijaaru hin qopheeffanne mana kan ijaaru waa'ee mootummaa Waaqayyooti. Namoonni mootummaa Waaqayyoo kana labsan eenyudha? Isaanoo warra akkamiiti kan jedhu waa'ee kana dubbachuu barbaade waa'ee lolaallee kan wal qabatudha. Loltoota muraasa qaba yoo ta'e immoo ama yoo immoo hin dandeenye dursee itti himachuu qaba jedhee waa'ee kanaa kan dubbatu isinii wangeela kana akka itti fufsiistanitti of kennuu qabdu murteeffachuu qabdu kan jedhu waa'ee kanaa dubbatadhe akkasitti naa gala. Jechuun kun yaada kooti. Dirqama akkasii yoo ta'u. Gooftaan sana eebbisa. Eebbifama namni yaada dabalataa qabu inni kan inni jedhu waa'ee manaa kan inni jedhu namni tokko mana ijaaruudhaaf yeroo jedhu mana dhagaa ijaaraa. Mana dhagaan ijaaraa yoo ta'e baajata isaa dursee taa'ee kaalkuleetii godha. Yoo baajanni isaa hin ta'uuf ta'e durseetuma manuma ijaaruu dhiisa. Yoo baajanni naaf ta'a ta'e garuu manicha ijaaree xumura. Garuu nama gowwaadha yoo ta'e mana sana ijaaruu jalqabeetu jidduudhaan baajanni inni harkaadhuma achumatti afaan namnoonni itti kolfu jedha. Inni sun waa'een qabeenyaa kan jedhu garuu qabeenya yoo kennan jedhu qabeenya yoo dhiisuu baateedha. Qabeenya eenyullee isin keessaa qabeenya isaa hundumaa kan gadi hin dhiifne bartuu ta'uu hin danda'u jedha. Wanta ibsite sirrii miti jechaa hin jedhu jechicha isaa ijaate dubbisaa hin jirre fansii dubbise. Nama yaada dabalataa qabu. Ani kana gaafa yaadu waa tokkoon gaafa kutaa kana dubbistanii isin yaadota waa'ee kaka'u keessa gaafa nu godhatanii mana isin keessa namni mana ijaaruu barbaadu. Kana jechuun duukaa buutuun tokko gaafa Kiristoos duukaa bu'uu barbaadu eenyummaa ofiisaa kana yookiin immoo
akkuma Waaqayyo seera uumamaa keessatti Abrahaamiin lammii kee keessaa qomoo kee keessaa sana jechuun waan hundumaa dhiisee jireenya ofiisaa ganee eenyummaa ofiisaa ganee yookiin haadha isaaf abbaa waan hundumaa dachee kana keessatti sana jechuun Phexros gaaffii sana gaafateera. Nuti waan hundumaa dhiisnee si duwwaa kan buune maal arganna? Kana jechuun jireenya ilma namaa keessatti Waaqayyoof jiraachuu yookiin Yesuusitti kanatti qabamanii jiraachuudhaaf baay'ee murteessaa kan ta'e yookiis immoo waan sana taa'ee shallaguu jechuun dursa gaafa waan hundumaa dhiisee isa dhiisuuf sana eenyuuf dhiisuu akka qabu sana murteessuu akka danda'u jedhee yaadaan. Eebbifamee yeroo darbe waa'ee daandii tokkotti yaadatama. Daandii tokkotu jira. Nama lama ta'anii daandiirra deemu. Daandiirratti daandii fuuldura mana hidhaatu jira. Daandii sana irratti namichi nama lamaatu inni tokko yakke inni tokko yakkame yoo dhiifama gaafate dhiisaa fi yoo dhiifama gaafachuu yaade mana hidhaatti galchaa inni. Amma immoo maal jedhan tokko loltuutu jira. Inni tokko loltuu 20 qaba. Inni tokko loltuu 10 qaba. Inni 20 qabuuf isa 10 qabutti ittiin loluu dhufa yoo ta'e inni 10 qabu nan danda'a jedhee ka'ee itti fiiguu caala taa'ee loltuu 10 nama namicha kana nan danda'amuu hin danda'u jedhee mari'achuu qaba. Dursee murteessuu qaba. Nan danda'a yoo itti ba'u hin danda'u yoo ta'e garuu dursee namicha sana dhaqee fagootti itti ergee araara buusuu qaba. Alright, nama addaa daqiiqaa 48 irra nama yaada addaa qabu. Daqiiqaa 2tu isin hafee yaada kennachuudha. Irbataatti jalakkise moo harka akkana kan godhe? Lakke mee yaada gabaabaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Waa'ee amanaa bartuu fi duukaa buutuu irratti waa tokko jedheen kutaa kanas akkanaa galeetti gabaabsee wanni jedha. Baay'een ibsameera. Ati isa kam? Otoon ibsee ka'ee sinii wanni jedhee hoyyuu. Dursinee eenyummaa kee barbaadde daa ta'u ibsa. Egaa amma akka laallutti amanaadha, bartuudha, duukaa buutuudha. Hundi isaa hiika qabaa jechuudha. Akka nuti beeknu amma akka waldaa kiristaanaattis ta'e amanaan tokko hin amana erga amanee booda maal godha? Hin barata. Maal barata? Duukaa bu'insa barata. Isa booda duukaa bu'a. Kun isteeppii jirudha. Duukaa bu'a jechuun immoo barnoota dhaaba jechuun miti. Yesuus irraa baratuunsaa itti fufa. Haa ta'u garuu duukaa bu'insa hin barata. Waa'ee amanaa bartuu fi duukaa buutuu ijaati gaafatteefan dhaqee jechuudha. Nam tokko namana hin barata. Achi booda duukaa bu'a. Duukaa buutuu jechuun bartuu Kiristoos amma asitti dubbatan bartuudhuma Kiristoos jechuudha. Bartuu Kiristoos. Bartuu Kiristoosii fi duukaa buutonni tokkodha. Maaliif Yesuus irraa barachaa deemu. Duukaa buutonnis duukaa buutota jechuun warra amma callisanii nama duukaa deeman osoo hin taane kiristaanota warra Yesuus fakkaatan yaadaan amalaan isaan jechuudha. Isa kana kanuma yoo bira darbu kanaaf lakkoofsa 25 kaasee amma dhumaatti cuunfaansaa akkanaa galutti fakkeenyaaf fakkeenyi kun kan kaasee fi ana caalatti qabeenya keessan maatii keessan waan dursitanii dhiisuun maltan osoo hin dhiisin duukaa buutu yoo ta'e karaatti dhaabuun keessan hin hafu. Karaatti dhaabuun keessan waa'ee mana ijaarsaas karoorsuu qaba. Mana ijaarsaan sababeeffatee kan inni dubbate tarii fakkeenya isaan beekaniin. Fakkeenyaaf isin keessa gaafa jedhu waa'ee loltootaa isaan hin beeku. Waa'ee loltootaa gaafa fudhatu waa'ee loltootaa hin beeku. Waa'ee manaa gaafa fudhatu waa'ee manaa hin beeku. Fakkeenya isaan beekaniin gaafa dubbatu waan dursa karoorsitanii ittiin galiin booda dhaabuuf jirtu. Kanaaf dursa waan ta'uu malu maal godhaa? Waa'ee ofii keessanii dhiisaatii isa qabattan sana duukaa kanadha inni jalqabaa isa kanadha ibsuu barbaadeetu akka walii galaatti kanan jedhu gabaabse. Gooftaan isaa eebbisu kanaafuu ani duuka bu'aadhas bartuudhas
Amanaadhas moo waatte? Amanaa qofa miti. Nan amanee nan baradhee duukaan bu'ee jechaadha. Osoo hin amaniini duukaa buutuu ta'uu hin danda'u. Bartuu ta'uu hin danda'u. Garuu achirraan dhufee jechuudha. Amanee qofan dhiise osoo hin taane nan baradhee duukaan bu'e. Ammayyuu immoo bartuu isaati. Tole gooftaan sinaa eebbisaane. Maanatti gamtuu? Anoo dhiisaa hin jenne yoo. Okay, so ala daqiiqaa kana qabdu gaaffii gaafadha amma gaaffii kutaa qonnaa 14 keessaa hundumaa gaafadha. Waa'ee soogiddaa dafee waa'ee soogiddaa irratti maal jedha itti fufee soogiddi waan ba'eessaa jedha. Soogiddi waan maaliti? Waan ba'eessaa. Faayidaan soogiddaa maalin? Soogidda waa hin baafne. Faayidaan soogiddaa bakka mi'eessudha. Soogidda waa hin baafne. Faayidaa soogiddaan isin gaafadha. Maal jedhaa? Soogiddi waan ba'eessaa jedha. Ba'eessummaan isaa maalidha? Mi'eessuudha miti? Mi'eessuudha. Garuu yoo mi'eessuu baate hoo? Waa hin baasu. Waa hin baasu jechuudha. Yoo mi'eessuu baate waa hin baasu. Manaan hin ijaarratanii, irra rafanii, ittiin onlaayiniin guuttatanii. Miti? Akkas jedheetu lafa coomsuudhaaf illee xaa'ootti dabaluudhaaf waa hin baasu. Kanaafuu bakkeetti gatama. Gurra ittiin dhaga'u kan qabu haa dhaggeeffatu jedha. Soogiddi gurra qaba moo? Soogiddi gurra qabaatee. Alright. Amma gaaffii lakkoofsa boqonnaa 14 keessaa qabdan hundumaa wannoodha. Yoo gaaffiinsaa nutti cimeen dhiifna, yoo gaaffiinsaa gaarii ta'e hin deebifna. Ibsi kenname xumurame. Ibsi hin kennamne daqiiqaa 5 qabnaa gaaffii gaafadhaa. Gaaffii keessan irratti hundoofna. Ibsa maaltu kenname? Ibsa kennaan turreesse? Lakkoofsa 34-35 jedhe. Gaaffii qabdan gaafadhaan jee boqonnaa 14 irraa kaasatti gaaffii kennaan fa'i gaaffii qaba jettee ati gaaffii qabda. Gaaffii qabdan hundumaa iddoo gaaffii isin ta'e qofa gaafadhaati. Isa lakkoofsa 34 maatti goona nuti osoo gidda miti. Soogidda. Soogidda maal? Soogidda isa qabu. Biyya lafaa. Biyya lafaa keessaati. Biyya lafaa. Daraartuun nan dubbadha jechaa jirti hinduu akka inni dadhabne. Daraartuusi. Nagaan isiniif haa ta'u. Ameen siif haa ta'u. Dhiifama haaraadha. Seera garichaa hin beekne kanaaf irraa ba'ee itti deddeebi'aan ture. Yoo wallaalti irraa baataadha eeshi kan biraa. Maal jette nagaan siif haa ta'u eessaa dhufte eessaa deemte? Miti xiqqoo ishee hojii akka qabadheeni sanaafan ba'ee deebi'aa ture. Haa ta'u. Na baatee haala kana deemtu argiteere nama kan biraa. Gaaffiin irra jirtu. Simbarree ati siin eeyyamne haasaa biraa simbarree maqaan keenyunni eessaa dhufte eessa jirta eessa dhaabatte eessa teessa eessa jirta. Daraartuun jedhama. Dubaayin jiraadha. Hayyee kanuma gaa seenaa kan biraammoo hin qabu gaa seenaan koo Yesuusidha egaa waa'ee qonna macaafa qulqulluuti iddoo kanatti kan walitti qabamne. Dubaay jirtan barattamoon ta'e samoon dhaabattamoon ta'e eltoon waldaan kee maal? Waldaa onlaayinii nan qaba. Achirratti nan tajaajilama akkuma nama kamiyyuu jechuudha. Faarfannaa dandeessaa? Lakki kennaa faarfannaa illee hin qabu. Haa ta'u kaa faarfannaa yoo kennaa ta'e gooftaan isaa eebbisuuf akkuma kanatti itti fufee maqaan kee leelloon jirti.
Jirtu yoo ta'e gaaffii keessatti fufaa. Gaaffii gaafatamneetu gaaffiin isaa nu bulchee yoo ta'e hin bullaa yoo ta'u baadeen galla. Okay, na seensistaniirtu gaaffii otoo hin taane boqonnaa 14 isaa qo'achaa turtan irratti fakkeenya cidhaa bartuu Yesuus irraa kan barbaadamu isa kan kanarratti xiqqoo ishii yaadaan qabu yoon kenne yoo hin danda'amu. Hin dandeessa. Hayyee gooftaan isin haa eebbisu. Egaa fakkeenya cidha guddichaa irratti gooftaa Yesuus Kiristoos egaa yeroo baay'ee yeroo biyya lafaarra deddeebi'aa ture namootas ta'ee bartoota isaatittis fakkeenyaanidha jechuudha kan inni dubbachaa ture. Waa'ee cidha kanaa cidha isaa riyaalitii isaa cidha isaa dhugaa isaa fakkeenya fudhatee ittiin osoo hin taane namni tokko otoo akkas godhee jedheetu jechuudha iddoo sanatti kan inni itti dubbate. Namni tokko cidha qabaa cidha sanarratti immoo nama affeereera. Namoota affeeramuu qaban affeeree jedhe. Namoota affeeramuu qaban sana warra affeere sana immoo yaadachiisuudhaa fi hojjetaa isaa tokko ergee. Warri waamamanii duraan xalayaan cidhaa itti kennamee akka yaadachiifamaniif itti ergaman sun immoo sababoota garaagaraa dhiyeessaniitu akka cidha sanarratti hin argamne itti himani hojjetaa namicha abbaa cidha qopheeffatee gooftaa cidha qopheeffatee sanarratti jedheetu dubbatee isaanitti hime. Egaa iddoo kanatti fakkeenyi kun maal nu fayyada gaafa jennee gara keenyatti deebisnee ilaalle fakkeenyi kun waa'ee cidhaa osoo hin taane waa'ee waamichaati jechuudha. Waa'ee waamamuu namoota. Warra waamaman eenyu faadhaa fakkeenyaa fi paasteroota jalqaba waamamanii faarfattoota waamamanii egaa baay'eetu jira jechuudha. Egaa obboleessi tokko jalqaba irratti waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos jalqabaa Yihudiidhaaf dhufee Yihudoonni immoo isa fudhachuu dhiisnaan egaa gara ormootaatti deebi'ee sana dubbatee ture. Isa kana wal qabateetu jira jechuudha. Kanaaf iddoo kanatti warri waamaman kun eenyudha? Eenyutu waame jennee gaafa ilaalle warri waamamanii nuudha jechuudha. Nu warra Yesuus Kiristoos itti amane kana jechuudha. Warra fakkeenyaa fi faarfatan, warra lallabanii, warra raajanii jechuudha. Egaa gaafa Yesuus Kiristoos immoo waamicha kanarratti warroota duraa waamaman kana egaa guyyaa tokko gooftaa Yesuus Kiristoos gaafa qophii kanarratti dhufu gaafa dhumaatti yeroo deebi'ee dhufutti iddoo sanatti warra argamanii dhiyeenne jechuudha. Warra fakkeenyaa fi gaafa tajaajilaan tokko hojjetaa wangeelaa tokko akka tajaajiluuf carraan kennamee fi inni garuu lafa qonnaan dhaqaarra natti hin tolu faarfataan tokko faarfadhu jedhamee carraan kennamee fi lafa gabaan naqanatti hin tolu gaafa jedhee akkasitti kennuudha jechuudha. Sababoota nuti har'a waldaa kiristaanaa keessa teenyee dhiyeessinuudha jechuudha fakkeenyi kun. Gara iddoo kanatti gaggabaabsee iddoo kanatti gara bartuu irraa isa eegamu jedhu kanatti immoo namni na duukaa gara koo dhufuu barbaadu tokko wanta qabu hundumaa haadha isaa abbaa isaa dhiisee dhufuu qaba kan jedhu kuni isa fakkeenyicha sana keessatti namoonni gaafa hojjetaan goofticha jedhamu suni namoota sana yaadachiisuu dhaqee gara isaanii dhaqee inni gaafa akkas jedhiiti gooftaatti nuu himi sababii kanaaf hin dhufnu jedhan sana wantoota kana dhiisuu qabduudha bakka wantoota nuti har'a sababeeffanne tajaajilli tokko nutti kennamee tajaajila sanarraa gaafa hafnu sababoota dhiyeeffannu sana akka dhiisnee isa duuka buunuudha jedhee tanan akkasitti hubadhe jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Egaa yeroo jalqabaatiif gooftaan isin haa eebbifame. Obboleessa obboleetti akka hin jenne kana booda malee waan ta'e bareedaadha. Kanaaf maqaa wal gaafannaa bal'atu daqiiqaa tokko nu galateeffattee sagantaa keenya nu xumurtaa. Sana booda namoonni gaaffii qabdan, namoonni deebii qabdan itti fuftanii haa ta'uu dandeessu. Boqonnaa 14 asitti xumurreerraa gooftaan isin haa eebbisu. Daqiiqaa tokko sii kenne bal'atu. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u, Waaqayyoon nu gargaara.
yeroo keessan aarsaa gootanii kan ture. Hunduma keessan waaqayyo bara jireenya keessan ayyaanni gooftaa hunduma keessaniif haa baay'atu. Ameen. Haleluuyaa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Gaarsi isaa wajjin ta'e, eegumsi isaa tollu isaan wajjin hin ta'e, ulfinni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Yaa waaqayyo gooftaa galanni barsiisiif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan kan jedhamu haa ta'u gidduu keenyatti argamtee barsiisaa tiksee nagaa. Waan hundumaa isa gochuu dandeessu yaa waaqayyo. Dubbii sagalee kee yaa waaqayyo. Jaalattee